بركة نمو جبان أما تقوانو جتميف كم يكون توقف مراميرا بركة فوجا رامل جن كان أولت جهسون دندنيا كن كان بجاتان لعنه تجاجل لما ماتين يوفر أمي لالله بلينا دقدمي سادي تقع تربة كانتو هجيتي كم يجريتش كيساتو كتاد بلتا غانا درب هجتمي مندي كيسانو يادتو كتاد بلتا كما سدومي أفريفي لبساديف دقدمي أفريون دو غروبات كاني كانوا هجتمي إنه كان كتاد بلتا قفا هجتمي دا وجوانا الدار كيسات مو تجاجل لما ماتين وجوان كيسات تواسد نديج جيران نانو كني كيسات دانغات وجتما دفنيجو كان يرولالو همنا في چرا روميان قدفانا والبرا قمنا يرولال بايت قاد امس بايت قاد يو كان اولت يفنك اندوفني كلتي مران هجنته دچا سدي افر مسوما كينيا رافياچيسو دچا سدي افر كان تعالى فيدو محمد كينيا بكبر بانوران غون اكدن دام وانتون وغوتن دربي ارغين كيست وانتو الرابرن يدچال كيستو اماني نانو كينيا وغادو دفتانن امتا يو هوغنني امتا راجو جچو دندو راكولي هاسا دينغدي نانو كينيا كيس جيران بورا ران امتا ججرو دندو هوغنس نانو كينيا سمو سركا انقنداي وغنس سياسه وغن قفو دونتان قبتمات وغنس دينغدي وغن وكته غوچان اغرسي جير نانو رانغا غندات وغنس مسوما كته وغنس بروجكتي وبته بروجكتين غليفي بروجكتي هردوفه جيوا كته لالمي جير كيساتو كوريمو كارجاما مچم سرا كينيا بردربه اكما انغوتي فانين وغا ساريندورا كالتي لمن كان تكفى بروجكتوتا بوليي طمرو كان جدو لما فا بروجكتوتا هرامو لفر ركفچون قبل لما فا كارلات جدو كان سان كان اذا كاناف حجتني تغرسيسان اكن تك بروجكت نو غنمو دندو سو شسانا سدكانا نوت متانو سان قنديسني سركا ان اكو جتيكم غدامو سارا كانكي immoonni abjuu fakkaatan raawwiidhaaf baay'ee nama rakkisan hojjechuun danda'ameera jechaadha. Hojii kana keessatti immoo mootummaa qofa miti. Bajata mootummaa, bajata deeggartoota misoomaarraa, dhaabbilee miti mootummaarraa hundaa ol humni guddaan garuu uummata keenya. Qaamolee arfan kana waliin ta'e kan hojjete. Uummata bal'aa deeggartoota misoomaa dhaabbilee miti mootummaa fi bajata mootummaatiin kan hunda walitti qindeessuudhaan akka faayidaa hawaasaatiif oolu akka jijjiirama barbaadamu uummata keenya keessatti fiduu danda'u gochuun danda'amee jira jechaadha. Hojii kanarraa inni guddaan kan barachuun irra jiraatu waan sadii wanti guddaan irraa barachuu qaba. Tokkoffaaf inni guddaan humna uummataati. Humni uummataa hagam cimaa akka ta'e, hagam raajii hojjechuu akka danda'u, hagam jijjiirama barbaadamu uummanni fiduu akka danda'u, hagam ummata qindeessine jennaan yeroo gabaabaatti hiyyummaa fi duubatti hafummaa biyya keenya keessaa harka kamitti akka hiikuu dandeenya. Hagam uummanni yoo socho'e raajii hojjechuu akka danda'u. Humni raajii hojjetus uummata akka ta'e. Kana irraa barachuun hin barbaachisu jechaadha. Lammaffaa hoggansa keenya birattis hoggansi keenya yoo qindaa'e yoo kallattii qabate hoggansa aarsaa barbaachisu hunda kaffalee galmoota qabate milkeessuu danda'u. Galmoota qabatee olitti milkeessuu hoggansa danda'u ta'uusaa qabatamaatti irraa arginee jirra. Kana irraa barachuun hin barbaachisa jechaadha. Sadaffaan kan irraa barachuu qabnu humna misoomuu naannoo keenyatti. Humni misoomuu naannoo keenyaa guddaadha. Fakkeenyaaf galii yeroo biliyoona 18 irraa 23 galchina jennee yeroo karoorfannu tabba fakkaata ture. Garuu 23 ol raawwatame. Bara kana 29tu qabame. 29 kan qabame sana otuu waggaan minjiin lama otuu hafu 29 sun bira darbee jira. Galiin walitti qabame. Akka sila kaasee haga 34tti deemuu danda'a jechaadha. Kun hagam humni misoomuu naannoo keenya guddaa akka ta'e hagam namatti agarsiisa jechaadha. Humni misoomuu naannoo keenya hagam cimaa akka ta'e namatti agarsiisa jechaadha. Waggoottan dhufanii jabaannoo jenne biliyoona 50 biliyoona 100 sanaa ol ga'uun waan hin dandeenyeef tokkollee hin jiraatu jechaadha. Qabatamaatti hoogganamee jennaan qabatamaatti uummanni irratti hirmaatee jennaan humni misoomuu keenya guddaa akka ta'e
gochaa qabatamaadhaan laaluu hin danda'amu jechuudha. Kanaaf kallattii muummichi ministeeraa keenya Noorenii Nagaa Addunyaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmed kaaniin piroojeektoonni waggoottan baay'ee naannoo keenya keessatti mufii uumaa turanii fi baay'ee komii kaasaa turan hundi keenya itti qanaa turre waggoottan lamaan darbe irra caalaan isaanii xumuramee jira jechuudha. Bara dhufus warreen hafan kallattuma kanaan xumuraa kan deemu ta'uusaa kaasuudhaafi. Kana faana ol qabatee piroojeektoota haaraas akkuma sila kaase kanaan dura piroojeektii hundayyuu waggaa 10 waggaa 6 qaban. Fakkeenyaaf manneen barnoota haayiskuulii naannoo keenya keessatti waggaa 4 waggaa 5 gadi xumuraman. Isayyuu rakkoo baay'eedhaan xumuraman. Bara kana garuu piroojeektoota sagantaa ifa boruu jedhuun qabanne hunda isaanii bara kana xumurra jennee qaban. Bara kana xumurra jennee onkoloolessa keessa labsinee hojiitti galle. Amma guyyaa irraa piroojeektoota bulan kan barnoota dabalatee piroojeektoota ifa boruu 70 ol xumuramanii jiru. Amma guyyaa irraatti. Piroojeektoota ifa boruu inni jalqabaa kan xumurame rooba irratti ji'a 5 fi walakkaatti xumurame. Ji'a 5 fi walakkaatti piroojeektii G+2 qabu kwaalitichi gaariidhaan xumurame. Kun hagam akka kontiraaktaroonni keenya konsaltaantoonni keenya yoo hojjetanis hagam akka dubbii jijjiiruu danda'an qabatamaan kan agarsiisedha jechaadha. Kanaaf amma piroojeektoota ifa boruu hunda isaanii bara kana guutumaan guutuutti hin xumura jechaadha. Amma waxabajjii 30tti guutumaan guutuutti xumurree keessaa baanee bara dhufu barnootatti jalqaba. Manneen barnoota bultii addaa 7 dabalatee jechaadha. Piroojeektoota isaan bulan xumuruu qofa hin taane haaraa hojiitti fuunee gallu immoo yeroo gabaabaatti xumuruu irrattis barnoota guddaa kan itti arganne ta'uusaa laaluu hin danda'a. Piroojeektoota waggoottan itti aanan qabamuu qaban immoo haala wal fakkaatuun qophii bal'aan itti godhamee hojii babal'aatti akka naannoo keenyatti galleetti kan jirru isas giddu galeessa godhannee waggoottan dhufan piroojeektoota bal'inaan kan itti deemnu ta'uusaa carraa kanaan isiniif kaasuun barbaada. Keessattuu waggoottan kurnaan dhufu imala badhaadhinaa keenya naannoo keenya keessatti ariitiidhaan gaggeessuudhaaf jijjiirama guddaa ittiin lafa qabsiisuudhaaf xiyyeeffatamee akka naannootti hojjetamaatti kan jiru. Hojii kana faana wal qabatee mootummaan naannoo keenya qophii bal'aa godheeraa karoora waggaa 10 qopheessee jira. Karoorri 2014 qophaa'ee xumurameeti kan jiru. Kun yeroo qophaa'u waggoottan lamaan darbe keessatti hojiiwwan hojjenne kallattii akka biyyaatti kaa'aman fi carraa misoomuu naannoon keenya qabu giddu galeessa godhatameetu kan hojiitti galamees kanaanis jijjiiramni guddaan kan dhufu ta'uusaa ilaalatti kan jiru jechaadha. Inni biraa kan piroojeektoota kana faana wal qabatee dhimmi ilaalamuun irra jiraatu qophii diizaayiniiti. Qophii diizaayinii fi keessattuu kontiraaktaraaf konsaltaantii faana wal qabatee kan jirudha. Qophii diizaayinii irratti piroojeektoota baay'ee fakkeenyaaf bara kana 2014 hojjennu xumuramee jira jechaadha. Diizaayiniin xumuramee piroojeektiin jalqabsiisuu hundumtuu sarara keessa galee jira jechaadha. Waggaa guutuu yeroo hojjennu piroojeektoota xumuramuu qaban xumuraa piroojeektoota itti aananii hojjetaniif immoo qophii barbaachisu gochaati kan dhufne. Kanaaf diizaayiniin isaanii qophiin barbaachisu hundi xumuramee jira. Fakkeenyaaf jallisiidhaaf hojii baay'ee hojjenna bara dhufu. Isaaf amma qophii 100% xumurree jira. Piroojeektoonni haaraan dabalataa ijaaraman jiru. Isaaniif qophii xumurree jira. Uummata keenya akkamitti nu godhaa jira qabu ganna kana hojii waan hojjennu hundaafiyyuu haala wal fakkaatuun qophiin xumuramee jira jechaadha. Kana inni lammaffaa inni kana keessatti sirriitti sadarkaa lammaffaatti ilaalamuu kan jiraatu dhimma kontiraaktaraa fi konsaltaantiiti. Kontiraaktaroonni naannoo keenya keessa jiran warra hojjetan hojii dabalataa kenninaaf hojii caalmaa kenninaaf warra hin hojjenne immoo bilaak liist goonee naannoo keenya keessatti akkan hojjenne goone kallattii kana hordofaa jira jechaadha. Fakkeenyaaf manneen barnoota ifa boruu qabannee itti galle kana kontiraaktaroonni keenya raajii hojjetan dhugaa dubbachuudhaaf. Carraa kanaan maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galateeffachuun barbaada. Piroojeektoota haayiskuulii waggaa 10 waggaa 5 waggaa 6 waggaa 4 xumuramaa ture sana ji'a 5 ji'a 6 ji'a 7 xumuruu danda'anii jiru. Raajii hojjetanii jiru jechaadha. Hagam akka misooma hoogganuu danda'an qabatamaatti agarsiisanii jiru. Warra kana keessatti immoo qaawwa uuman bilaak liist goonee jira. Akka naannoo keenya keessatti lammaffaan hojjetu. So kontiraaktaroonni keenyas achumatti kan gangalatan hundi ta'an misooma jiru faana kan guddatan. Kan wajjin fuuldratti harkaafatan. Humna isaanii kan cimsachaa deeman akka ta'anitti xiyyeeffatamee kontiraaktaroota keenya faanas kallattii maraan hojjetamaati kan jiru. Warri konsaltaantonni keenyas immoo qixuma saniin wajjiniin maqaadhaaf konsaltaantii jedhamanii kan ramadamanii ta'an hundi ta'an saayitii irratti injinar ramadanii hordofanii
cimanii kan hojjetan akka ta'u godhamee jira. Sirna hordoffii sila kaasisaan naannoo irraa madakaatti akka jijjiiramni guddaan hooggansi godhee jira jechaadha. Kun hundumtuu humni misoomaa kan guddaa kan ta'e uummanni keenya bal'aan kontiraaktaroonni konsaltaantonni warri diizaayinii dursanii qopheessanii fi karoorsan dabalatee deeggartoonni misoomaa keenya dabalatanii kun hundumtuu walitti qindaa'ee hojii hojjetamee fi to'annoo cimaa godhameen kanarratti hooggansi keessattuu hooggansa misooma hoogganu ta'aa dhufuu isaarra kan ka'e kan piroojeektoonni bal'inaan Oromiyaa keessatti akka xumuraman taasisaa kan jiru. Iccitiin isaa kana jechaadha. Iccitiin isaa kana. Kun immoo qabatamaa humni raawwachisummaa keenya hagam akka cimaa jiru kan agarsiisudha jechaadha. Amma qaamni adda addaa akkamitti kun xumuramee maal ta'e kan jedhutu jira. Kun dabalaa deema ganaa. Irraa barannee dogoggoroota 2012 irratti dogoggoroota turan irraa barannee jijjiirreerra. Isa baranaa immoo kanarraa barannee kallattii kanaan kan itti deemnu ta'a jechaadha. Kana keessatti hojiiwwan keenya ji'a sadiin hooggansi aanarraa kaaseetu qorannoon gamaagamni taasifamaa ture. Supervisiiniin cimaan gaggeeffamaa kan ture jechaadha. Ji'a sadiin barreen gaddaa adoolessa keessa boqonnaa qophii xumurreetti gadi buufne qorannee bubbaafne kan hariinu keessaa hariinee tarkaanfii fudhannee. Kurmaana lammaffaa yeroo isaa eegnee qorannoo isaa gaggeessine. Tarkaanfii fudhannee achi keessatti warra dogoggoraa fi harcaatii qaban innasuma tarkaanfii fudhannee sirreessine. Kurmaana sadaffaas teenyee qoranneetu ji'a tokkoon dura kallattii keenyee tarkaanfii fudhannee hojiitti galchine. Kurmaana arfaffaas hammannaa xumuran haaluma wal fakkaatuun qoranna jechaadha. So kun amma dakaatti amma aanatti sirni qorannoo gamaagama sana immoo maqaadhaaf dhuunfaan tarkaanfii karaa giddu galeessa godhateen hojiin hojjetame jijjiirama qabatamaa fi humni raawwachisummaa naannoo keenyaa misooma irratti qabu akka inni jabaatu taasiseeti kan jiru jechaadha. Diinagdeen kun immoo akka waliigalaatti socho'uu isaatiin immoo galiin mootummaa dabalaa jira jechaadha. So inni deebisee misooma keenya ariifachiisuu irratti caalmatti kan gargaaru ta'uusaa laaluun hin fayyada jechaadha. Kanarratti wal qabsiisee dhimmi gabaabaan ani kaasuu barbaadu dhimma qonna afaan wal qabatee jirudha. Dhimma qonna afaan wal qabatee jiru keessattuu galmoota gurguddoo 4 qabanneeti kan hojiitti galee jiru. Tokkoffaan wabii nyaataatiin of danda'uudha. Naannoo keenya keessa uummanni wabii nyaataatiin rakkatu lakkoofsi isaa guddaadha. Isa sana eegnee wabii nyaataatiin uummanni keenya akka of danda'u gochuudha. Lamaffaan alergee dabaluudha. Ta'u sharafa biyya alaa caalmatti maddisiisuudha. Sadaffaan kan alaa galu bakka buusuudha. Arfaffaan immoo kana keessatti carraa hojii uumuudha. Galmoota gurguddoo arfan kana qabannee inisheetiivoota 16 ol ta'an akka naannoo keenyatti qoratamee hojiitti hiikamaatti kan jiru. Hayyoonni keenya nu gargaaranii hojiitti hiikatti kan jiru. Keessattuu inisheetiivoota yookaan tarkaanfii addaa haala ture keessa kan nu baasan jijjiirama guddaa kan fidan irratti xiyyeeffatamee hojjetamaatti kan jiru. Hojii kan afaan wal qabatee hojjetamaa jiruun qonna irrattis jijjiiramni guddaan naannoo keenya keessatti argamaatti kan jiru. Keessattuu fakkeenyaaf qamadii bonaan misoomsuu yoo fudhannee ilaalle qamadiin bonaan misoomu kana waan sadii giddugaleessa godhanneetu kan hojjechaa jirru. Tokkoffaaf inni guddaan kana giddugaleessa godhannee kan hojjechaa jirru jallisiidhaan iddoo roobni nu qaqqabutti immoo roobattis gargaaramuudhaan namni caalmatti qamadii akka misoomsu taasisaatti kan jirru. Marsaa lamaan jallisii rooba arfaasaattis gargaaramnee hamma har'aatti hektaarri 381 ta'u qamadiidhaan akka uwwifamu taasifamee jira jechaadha. Isa kanarraa yoo xiqqaate oomisha kumtaala miiliyoona 16 hanga 18tti kan eegnu ta'a jechaadha. Isa kana afaan wal qabatee keessattuu qonnaan bulaan keenya aadaa hin turre aadaa haaraatti gargaaramee aadaa haaraa sana giddu galeessa godhatee hojii jijjiiramaa bal'aa keessa galeetti kan jiru. Aadaa haaraa kanatti gargaaramee oomishaaf oomishtummaa keenya guddisuudhaaf xiyyeeffateetti kallattii maraan hojjechaa kan jiru. Isa kanaan jijjiiramni dhufe akka salphaatti kan laallamu miti jechaadha. Kan afaan wal qabatee makaanayizeeshinii irratti hojiin hojjenne baay'ee nu gargaaree jira. Bonaan misoomsuudhaaf bara kana kara tiraaktara hambara darbeetuun dabalatiin bara kana tiraaktara 1260 ol qonnaan bulaadhaaf raabsineeti kan jiru marsaa lamaan. Bara dhufus qixxuma kanaan haala wal fakkaatuun kan cimsinee itti fufnu ta'uusaa kaasuudhaafi isa kana gochuudhaan alergee keenya caalmatti karaa jabeessuun kan alaa galu bakka buusu karaa danda'uun xiyyeeffatamee hojjetamaatti kan jiru jechaadha. Keessattuu kan afaan wal qabatee dhimmi laallamuu qabu qamadii biyya alaatti galchaati kan turre. Qamadii biyya alaatti galchaati kan turre rakkoon uummanni keenya bal'inaan qabaachaa tures akka salphaatti dhimma laallamuu miti.
isa kana karaa sirreessuu danda'uun mootummaan naannoo xiyyeeffatee kallattii maraan hojjechaatti kan dhufe yoo xiqqaate alergeerraa oomisha bakka buusuu irratti xiyyeeffannee yoo hojjenne oomisha sadarkaa barbaadamutti jijjiirama barbaadamu fiduun hin danda'ama kan jedhu sana qabatamaatti qamadii irratti argineet kan jiru garuu 60,000 hektaara bunaa uwwisuu wanti hin dhorku hin jiru yoo irratti jabaannee hojjenne jecha so isa kanarrattis keessattuu wabii nyaatiin of danda'u irrattis ala qamadii galchinu bakka buusuu irratti hiikoo guddaa qaba jenneet kan laallu biqilaa biiraadhaaf garbuu ta'us biyya keessatti oomishni bakka buusuu dandeenye jira. Oomishoota baay'ee biyya keessatti bakka buusuudhaaf deemat kan jiru. Alergeen keenyas dabalaat kan jiru. Buna irratti alergeen keenya bara darbe parsantii 15 ol dabalee jira. Bara kana haga parsantii 21tti dabala jedhameet eegama. Alergee keenya buna irratti dabalaat kan jiru. Saba lamaan dabalaa jira. Tokkoffaa sirna daldalaa buna keessa jiru tarkaa fudhannee sirreessineen. Lammaffaa immoo buna bal'inaan dhaabaa jira. Buna bal'inaan dhaabaa jirra. Waggoottan lamaan darbe qofa haga buna biqilaa biliyoona 1.8 dhaabnee jirra. Bara kana biliyoona 1.1 dhaabna. Waggoottan sadan arfan dhufutti bunni keenya dachaa 2-3 ekspoortiin hin dabalaa jechaadha. Amma inni 15-21 ta'aa deeme kun hundumtuu akkasumatti guddachaa dabalaa kan deemaa jiru ta'uusaa laaluun hin barbaachisaas. Kan ammoo mootummaan irratti mallaqa barbaachisu dhangalaasee hojjechaa jira. Abukaadoo irratti, muuzii irratti, shaayii irratti fi oomishaalee midhaanii kan biroo irratti kuduraa irrattis karaa wal fakkaatuun jimaa irratti karaa wal fakkaatuun mootummaan naannoo keenya qonna giddu galeessa godhatee hojjechaa kan jiru. Isa kana yeroo goonu tokkoffaa bajeta ramaduudhaan bajeta sana sochoosuu danda'u ramannee hojiitti godhan. Inni lammaffaan immoo bajeta sana ramaduu qofa duun taane bajeta sana giddu galeessa godhatee hoggansa barbaachisu kennuudhaan fi uummata keenya sochoosuudhaan. Uummanni keenya immoo qindaa'ee misooma barbaachisu akka inni fiduu danda'u xiyyeeffatamee waggoottan darban hojjetamaa dhufeera. Isa kanaan bu'aan qabatamaan argamaat kan jiru kun deebisee piroojeektii akka hojjennu kun deebisee misoomni keenya akka ariifatu kun deebisee caalmaatti akka jijjiiramni dhufu gochaat kan jiru industirii irratti sosochii misooma magaalaa irratti akka sila kaasa galii dabaluu irratti investimentii qonnaan bulaa bal'isuu irratti hojii wal'aan hojjetamaa kan jiru. Investimentii qonnaan bulaadhaaf seera haaraa baafneen waggaa kana qofa qonnaan bulaa investimentiitti ce'ee karaa 4,352 akka hojiitti galu taasifamee jira. Kun hundumtuu deemee qonnaan bulaa bira humna jiru, humna misoomuu jiru, carraa misoomuu jiru akka caalmatti hojiitti hiikamu kan abdii kennuu fi carraa kennu waan ta'eef isa kana giddu galeessa godhannee yoo hojjenne jijjiirama guddaa akka fiduu dandeenyu agarsiisaati kan jiru. So kallattii hundaanuu hojiin misoomaa hawaasa dinagdee giddu galeessa godhatee hojjetamaa jiru jijjiirama guddaa fidaati kan jiru jechaadha. Isa kana keessatti kan wanti guddaan irraa barachuu qabnu misoomni tapha feesbuukiitiin hin dhufu. Misoomni ibsa ejjennoodhaan hin dhufu. Misoomni walamachuudhaan hin dhufu. Misoomni haannaan hin dhufu. Misoomni kan dhufu poolisii sirrii, imaammata sirrii qabaachuu, poolisii imaammata sana giddu galeessa godhatanii karoora sirrii baafachuu, karoora baafatan sana immoo giddu galeessa godhatanii guyyaa guyyaadhaan hoogganuu, guyyaa guyyaadhaan xiyyeeffatanii hojjechuudha. Dhumarratti piroojeektii tokko eebbisuudhaaf karaan dura irra deemamu kun hundumtuu of eeggannoo irra deemamuu barbaachisa jechaadha. Hordoffii cimaa barbaachisaa jechaadha. Malee ololaa fi tapha feesbuukiidhaan piroojeektiin hojjetamus hin jiru, piroojeektiin xumuramus hin jiru, xumuramees hin beeku jechaadha. Feesbuukiin yookaan sooshaal miidiyaan maal ittiin kakaasnee misooma amma tokko ittiin hojjechuun hin danda'ama ta'a. Hubannoo ittiin uumuudhaaf ta'a danda'a. Kana alatti garuu hamii fi kallattii adda addaatiin hojii misoomaa hojjetamu tokkollee akka hin jirre qabatamaa waggoottan darbe arginee jira jechaadha. So qabatamaadhaan deemuun qabatamaadhaan hojjechuun hin barbaachisa. Keessattuu kana keessatti uummanni keenya sabboonummaa qabu gochaan jijjiiruutti ce'ee jira jechaadha. Sabboonummaa kanaan dura ture ololaa fi tapha feesbuukiiti. Uummata bochisuudha. Uummata madaasa kakaasuudha. Uummata madaasa kakaasuun bochisuun yeroo muraasaaf waggaa muraasaaf ta'uu danda'a. Uummanni garuu waan qabatamaa barbaada, jijjiirama qabatamaa barbaada, jireenya qabatamaa barbaada uummanni keenya. Jijjiirama qabatamaa lakkaa'amuu barbaada. Qeesaatti alaalatti kan argu duun ta'an qeesaatti kan argu ta'utu irra jira jechuudha. Isa kana
waggoottan darbe hojii hojjetameen arguu dandeenyeerra. Uummanni keenya sabboonummaa Oromummaasaa hojii qabatamaadhaan calaqqisiisuutti galee jira jechaadha. Misoomaan calaqqisiisuutti galee jira jechaadha. Sabboonummaasaa humna guddaa ittiin hiyyummaa diigu, ittiin dubartoofummaa diigu, ittiin jijjiirama barbaadamu dhugoomsu taasisaa jira jechaadha. Hoggansi keenyas ani sabboonadha yoo jedhe uummata isaatiif cinqamee hojii hojjechuudha. Kana ala waan biraan jiru. Kana ala wanti inni godhuuf hin jiru. Lolli inni itti bobba'uuf hin jiru. Humni guddaan isa uummata keenya fuuldura dhaabbatee fedhii isaa akka inni milkoessine gochaa jiru hiyyummaadha, rakkoodha, gadadoodha. Isa irraa cabsuudha sabboonummaa. Safartuun biraa tokko illee hin jiru jechaadha. Uummanni keenya maallaa hojjetteedha madaalaa jechaadha abbaa barbaade. Paartii haa ta'u, hoggansa mootummaa haa ta'u, nama dhuunfaa ta'u. Kanaaf sabboonummaa hojii qabatamaatti jijjiiruu, sabboonummaa humna misoomaa godhanii fayyadamanii misooma ittiin hojjechuutti akka ce'u taasifamee jira. Isa kana qabatamaadhaan tajaajila lammummaa irratti argineera. Isa kana qabatamaadhaan piroojeektoota sila xumuraman jedhamanii jedhee kaase 11,000 jedhee kaase sanaan ilaaluun danda'ama. Isa kana tajaajila lammummaatiin uummanni keenya biliyoona 3 ol misoomaaf kan oolchisan ilaaluun danda'ama. Isa kana galii walitti qabuudhaan uummanni keenya raajiin hojjete ilaaluun danda'ama jechuudha. So sabboonummaa hojii qabatamaadhaan, sabboonummaa jireenya qabatamaa uummata keenyaa ittiin jijjiiruudhaan akka ifutti godhamee waggoottan darbee hojjetameen bu'aan qabatamaan argameeti kan jiru. Bu'aa qabatamaa argame kanaanis uummata keenyatti abdii cimaa kan hore, uummata keenyattis kaka'umsa guddaa kan uume, uummata keenyattis hojii olaanaa akka inni caalmatti kaka'u kan carraa kenneef akka ta'e ilaaluun danda'ama jechuudha. Kun immoo Itoophiyaa misoomsuuf wal qabata. Itoophiyaawummaan ittiin bo'uu miti, ittiin geeraruu miti. Itoophiyaawummaan hojjechuudha, jireenya uummataa jijjiiruudha, waan biraan qabu akkuma sila kaase. Namoonni tokko tokko madaa uummataa jala dhukatanii Itoophiyaawummaa faarsuu qofaan jiraachuu barbaadu. Itoophiyaawummaa ittiin har'a jiraannu dhaloonni kaleessaan asiin nu ga'ee jira. Dhaloonni har'aa immoo seenaa mataa isaa hojjete Itoophiyaawummaa sadarkaa biraa itti uwwisee ciisuu qaba. Biyya alaatti qamadii galchaa, biyya alaatti waan nyaannu binnee galchaa Itoophiyaawummaan ittiin boonnu hin jiru. Itoophiyaawummaan ittiin boonnu yoo jiraate gadadoo kana keessaa ba'uudha. Uummanni keenya akka ol jedhee deemu gochuudha. Humna misoomuu inni qabu akka inni itti fayyadamu gochuudha. Kanarratti xiyyeeffatee mootummaa naannoo keenyaa kan hojjechaa jiru jechuudha. Kana yoo goonu Itoophiyaawummaa sadarkaa olaanaa biraarraan geenye jechaadha. Sadarkaa waggoottan dhibban darbe Itoophiyaawummaan keessa ce'ee darbe sanarraa ceesisnee sadarkaa biraa, humna biraa, istaandaardii biraatti uwwisnaa jechaadha. Isa kanaaf jabaanii hojjechuu, isa kanaaf piroojeektoota qixaan lakkoofnee hojiitti hiikuu, isa kanaaf dhimmoota madaa ta'an kan akka nu waljenneen deemnee akka hawaasaatti, akka uummataatti, akka dhalootaatti nu godhaa turan isaan sana cabsinee akka sadarkaa barbaadamu sana bira uummanni keenya gahu gochuu irratti xiyyeeffatuutu irra jiraata jechaadha. Kan qaamni adda addaa waan adda addaa gochaa jiruuf akka nuuf hin dandeenyeef. Dinagdeen addunyaa waan biraa jechuu miti. Addunyaan sirna addunyaan ittiin socho'aa jiru inni tokko isa tokko irratti akka hirkatu gochuudha. Inni tokko isa tokkoon ala kan jiraanne godhaniitu kan jiraachaa turan. Keessattuu Afrikaan akka misoome godhanii qabeenya Afrikaa keessa jiru nyaachuu, itti fayyadamuu, saamuu dura sirna koloniitiin. Amma immoo neokoloniidhaan karaa adda addaatiin qabeenya Afrikaa keessa jiru fayyadamaa kan jiran. Afrikaan akka misoomtu akka of dandeessu hin barbaadan. Namni of danda'e ammasuma dubbata, ammasuma gaha, ammasuma dhaabbii qabaata. Namni of hin dandeenye homaa ta'uu hin danda'u. Abbaa barbaadetti ergata. Nu ergachuu barbaadu, hundumtuu nu ergachuu barbaada. Kanaafidha karaa kibbatti baadiyyaatti kan carraa rakkoo keessa jiru, ala jiru qindeessanii kan isaan kallattii adda addaatiin ofaa jiran. Isa kana hiikuudhaaf kallattii adda addaatiin hojjetamuu qaba. Inni guddaaf inni murteessaan garuu dinagdeedha. Dinagdeedhaan of danda'u. Dinagdeedhaan addunyaarraa carraa jiru irratti fayyadamnee addunyaarraa argachuu. Dinagdeetti qabeenya qabnutti gargaaramnee jijjiirama barbaadamu fiduu. Isa kanatu Itoophiyaa ol qaba. Isa kanatu biyya keenya birmadummaa ishee eegsisa. Isa kanatu biyya keenyatti kabajamu. Kana haala kallattiin jiru kallattii badiiti jechuudha. Kana haala kallattiin jiru kallattii diigumsaati. Kana haala kallattiin jiru kallattii Itoophiyaan akka ergamtuu taatee jiraatu taasisuudha jechuudha. So namni Itoophiyaa maasaatiin boonoo jiraatu misooma hawaasaa hojjetu. Magaalaa isaa qulqulleessu, biqiltuu yaadaaf galii yaa kaffalu, ofaa misoomsu, ofaa jijjiiru.
namni Itoophiyaa isaatiin boonu yoo jiraate kabaja lammummaa isaa barbaada yoo jiraate qabeenya horatu yaa qusatu kanan godha taanaan isadha kabaja biyyaa kan fidu isadha jijjiirama barbaadamu akka hawaasaatti akka dhalootaatti kan fidu kanan godha taanaan caraanuu danda'a haasa'uu danda'a ibsa adda addaa baasuu danda'a jijjiirama barbaadamu garuu fiduu hin danda'u jechaadha kun sirriitti kan of eeggatamee hojjetamu ta'uusaa laaluun hin barbaachisa Itoophiyaammaadhaaf dhimmi xiyyeeffatamee hojjetamuu qabu yoo jiraate isa kana jechaadha isa kanan goonu taanaan bakka barbaadamu gahuu hin dandeenyu Oromummaan keenyas kan waan biraan qabu Oromummaan keenya Itoophiyaammaa keenya Oromummaan keenya kabaja keenya Oromummaan keenya ulfina keenya Oromummaan keenya kan mataatti ol qaban kan Itoophiyaa mataatti ol qabnu kan Itoophiyaa birmadummaa ishee ittiin eegnu kan fedhii Itoophiyaa ittiin guunudha isa kana giddugaleessa godhatamee kallattii maraan hojjechuun jijjiirama barbaadamuuf socho'uun hin barbaachisaa isa kanarratti xiyyeeffatamee yoo hojjetamaa deeme waan barbaannu bira gahuu hin dandeenya kan jedhu kaasuun barbaade kan afaan ol qabatee keessattuu biyyi keenya Itoophiyaan humna misoomuu bal'aa qabdi Oromiyaan yoo misoomte Itoophiyaan misoomti garuu Oromiyaa qofti gahaa miti hundumtuu naannoo hundumtuu carraa biyya keessa jiru hunda qindeessinee wal gargaarree jabaannee keessattuu wabii nyaataatiin of danda'u keessattuu alergii keenya dabaluu ta'u sharafa biyya alaa caalmatti argachuu kan biyya alaatti garuu bakka biyya keessatti bakka buusu kan irratti xiyyeeffannee hojjenne jijjiirama barbaadamu fiduun hin danda'ama kan jedhudha kana keessatti akka waliigalaatti jabaannee hojjenne immoo carraa hojii bal'aan uumuun akka danda'amu biyyi keenya lammiilee ishee qofaa dhuunfaan lammiilee biraatiifis carraa uumuu akka dandeessu ilaaluun hin danda'ama jechaadha akka naannoo keenyatti ji'oottan darban keessa hojii hojjetameen carraa hojii dhaabbii qofa miiliyoona tokkotti siqu uumuun danda'amee jira jechaadha qonna sochoosuu keenyarraa kan ka'e sochii misooma magaalaa sochoosuu keenyarraa kan ka'e piroojeektii haala sila kaasiin xumuruu keenyarraa kan ka'e piroojeektii sochoosaarraa kan ka'e diinagdeen waliigalaa sochoosaarraa kan ka'e carraan naannoo miiliyoona tokko ta'u carraan hojii akka uumamu dhaabbiin akka uumamu hireen uumamee jira yoo diinagdee waliigalaa sochoosne malee fandii ramaduudhaan liqii xiqqaa ramaduudhaan carraa hojii kun hin danda'amu jechuudha diinagdee waliigalaa sochoosne garuu diinagdee waliigalaa san keessatti naannoo hundumtuu carraa hojii argatee jijjiirama barbaadamu fiduu akka danda'u ilaaluun hin danda'ama jechuudha kanaaf akka naannoo keenyatti ji'oottan lamaan hafan ji'a caamsaa fi waxabajjii keessa hojiiwwan hojjetamanii bu'aawwan dhufan kan laalu akkuma jiru ta'ee ji'oottan kurnan darbe hojiin hojjetame caalmatti kan abdii namatti horu hanqina qabnu immoo caalmatti kan nu barsiise carraa qabnus caalmatti akka laalu kan karaa nuuf saaqe yoo jabaannee hojjennes immoo kana caala naannoo keenya misoomsuu biyya keenya misoomsuu jijjiirama barbaadamu fiduu kan itti dandeenyu akka ta'e kan nutti agarsiise ta'uun ilaalamuutu irra jiraata isa kana keessatti hundaa ol uummata keenya galateeffachuun barbaada uummanni naannoo keenya misoomni maal akka ta'e misoomni akkamitti akka lafa qabachuu qabu humni isa bira jirus maal akka ta'e gochaa qabatamaadhaan nu barsiisee jira gochaa qabatamaadhaan nu barsiisee jira akka yoo hoogganamee jedhe raajii hojjechuu akka danda'u ilaalee jira qamadii irratti hojjetee nutti agarsiise tajaajila lammummaadhaan kutaa dabalataa ijaaruudhaan hojjetee nutti agarsiise biqiltuu dhaabuudhaan biiliyonotaan hojjetee nutti agarsiisee jira galii dabaluudhaan hojjetee nutti agarsiisee jira wanti nu uummata keenyatti waamnee uummanni keenya milkeessine tokko hin jiru hanqinni yoo jiraate nu bira jira rakkoon yoo jiraate nu bira jira uummanni keenya raajii hojjechuu akka danda'u jijjiirama guddaa akka fiduu danda'u fedhii uummata keenyaa sadarkaa barbaadamutti milkeessuu akka danda'u qabatamaadhaan waggoottan darbe laallee jirra irraa barannee jirra bara kanas kana laallee jirra hooggansi naannoo keenya sadarkaa sarkaadhaan jiru keessatti hooggansi sadarkaa dakaa jiru kaka'umsi inni misoomaaf qabu akkaataa inni misoomatti hoogganaa jiru halkanii guyyaa akkaataa inni tattaafachaa jiru fakkeenyummaadhaan ka'uu kan danda'uu fi caasaa keenya sadarkaa sarkaadhaan jiru hojjetaa mootummaa galateeffatamutu irra jiraata jechuudha keessattuu sadarkaa dakaarra hooggansi hojjetaa mootummaa jiru humna raajii guddaa hojjechuu danda'u uummata isaa sochoosee fedhii uummata isaa milkeessuu danda'u akka ta'e hojii qabatamaadhaan arginee jirra isa kana kanaan utuu hin dhaabbatin kanaan utuu akka waan guddaan jirutti utuu agarsiisin hojii caalmaatiif injifannoo caalmaatiif misooma caalmaatiif wal qabannee hojjechuun wal qabannee socho'uun jijjiirama barbaadamuuf caalmatti qophii gochuun hin barbaachisa jechaadha. Kanaaf isaaniifis maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Kanaaf kana qabannee yeroo taanu keessattuu ganna dhufu kana wantoota gurguddoo
shanan tokko irratti xiyyeeffannee hojjechuun nurra jiraata. Inni jalqabaaf inni guddaan tajaajila lammummaadha. Tajaajila lammummaadhaan manneen barnoota keejii ijaaruu barbaanna, kutaa dabalataa ijaaruu barbaanna, laayibraarii ijaaruu barbaanna, magaalaa qulqulleessuu barbaanna, biqiltuu dhaabuu barbaanna. Tajaajila lammummaa caalmatti sochoosuu fi hojii misoomaa hojjechuu irratti gahee dhufu xiyyeeffannee hojjechuun nurra jiraata. Inni lammaffaa girii leegaasiidha. Girii leegaasiidhaan biqiltuun biliyoonni 4.5 akka naannoo keenyatti qophaa'ee jira. Isa dhaabuun nurra jiraata. Isaaf boolli qotamutu irra jiraata. Qophiin godhamuu qaba. Biqiltuun dhaabbachuutu irra jiraata. Biqiltuun bara darbee dhaabbates kunuunfamuu qaba. Kan afaan ol qabatee kan girii leegaasiidhaan ala immoo buna biliyoona tokko qopheessinee jirra. Inni kilaasteraan iddoo hundatti dhaabbachuu qaba. Isaafis qophiin xumurameera. Isas hojjechuun nurra jiraata. Kuduraa fi muduraa adda addaa kilaastera muuzii, kilaastera avukaadoo fi kanneen kan kana fakkaatan irrattis qophiin godhameera. Isa dhaabuudha. Hojii lammaffaan kan afaan wal qabatudha. Hojiin sadaffaa fi inni guddaan hojii qonna gannaati. Hojii qonna gannaatiin tokkoffaa kilaasteraan misoomsuu irratti xiyyeeffannee hojjechuu qabna. Kanaaf lafti agabuun bullee jiraachuun qabu iddoo hundatti lafti qotamee xumuramutu irra jiraata. Lafa qotamee xumurame sana giddu galeessa godhannee jijjiirama barbaadamu kallattii maraan fiduudhaaf jabaannee hojjechuutu nurra jiraata. Misooma qonnaa ganna keessa hojjetamu irratti sirriitti xiyyeeffatamuu qaba. Xaa'oon ajajni keessa naannoo miliyoona 6 galeetti kan jiru soo isaafis yeroo af keessatti kan galchina. Qonnaan bulaan keenya xaa'ootti sanyii filatamaatti fayyadamuu qaba. Tiraaktaroota jiranitti sirriitti fayyadamuu qaba. Kilaasteraan qotuutu irra jiraata. Kilaasteraan bara darbe naannoo hektaara miliyoona 2.1 kan kilaasteraan uwwisne bara kana isa sana ol amma miliyoona 3.5tti ofuudhaaf qophiin godhamee hojjetamaa jira. So kilaasteraan caalmatti misoomsuudhaaf yoo hojjenne teknooloojii fayyadamuudhaafis oomisha keenya qulqullinaa fi baay'inaan oomishuudhaafis gabaa faana walitti hidhuudhaafis waan nu gargaaruuf isarratti jabaannee hojjechuu qabna. So inni sadaffaan hojii misooma gannaati. Inni arfaffaa fi inni guddaan bishaan to'achuu, bishaan hoogganuudha. Misoomni hundumtuu kan murtaa'u sadarkaa bishaanitti hoogganamedha. Namni hunduu bishaan irratti kan iyyaa jiruuf intiriin seensi misoomaa bishaan waan ta'eef bishaan hin hoogganne biyya ta'uu hin danda'u. Biyyi bishaan hin hoogganne misooma fiduu hin danda'u. Misooma barbaadamu fiduu hin danda'u. Kanaaf naannoo keenya keessatti bona baranaa tajaajila lammummaatiin sadarkaa maatiitti namni hundumtuu boolla bishaanii qabaachuu qaba jennee hojjennee jirra. Keessattuu godinaalee ba'aa fi kibba Oromiyaa jiran irratti hojiin baay'ee jajjabeessaa ta'e hojjetamee jira. Haroon sadarkaa maatiittii fi sadarkaa hawaasaatti haroon kara 41,000 ta'u waliigala qotamee kan jiru bishaan cimmisuudhaaf, bishaan sana cimmisne dhugaatiidhaaf, horii obaasuudhaaf, kuduraa fi muduraa maasaa bukkee jirutti qonna adda addaa gaggeessuudhaaf carraa banaa. Mootummaan joomeen bireenii bal'inaan dhiyeessaa jira. Garuu inni kun iddoo hundatti caalmatti hojjetamutu irra jiraata. Keessattuu bishaan harvest gochuun akka aadaatti qabatamutu irra jiraata. Biyyi keenya bishaan harvest yoo goone humna lafa bishaanii lafa jala jiru humna isaan dabala. Sunuu dabalee burqaan adda addaa badee deebi'ee bahaa lagni humni isaa hin dabala. Bishaan bulchuun, bishaan to'achuun, bishaan gabbisuun waa hunda jijjiira. Kun giddu galeessa godhatamee hojjetamutu irra jiraata. Ganna dhufus kan dubbiin tokko sirriitti xiyyeeffannoo hojjennee kenninee hojjechuun nurra jiraatu dhimma bishaaniiti. Bona dhufutti qophii adda addaati kan gochaa jiru. Inni shanaffaa fi inni dhumaa karoora bara 2014 irratti qophii gahaa goone ganna kana dafnee hojiitti galu kan caalbaasii keenya xumuru, iddoo caalbaasiin barbaachisu caalbaasii xumuru, iddoo lafti piroojeektiidhaaf barbaachisu lafa sana qopheessinee xumuru, qophii hunda goone ganna kana goone iddoo ganni hin jirrettis ammumaan hojii piroojeektii jalqabne kan barana raawwanne jirra caalmatti baroota dhufan raawwachuudhaaf qophii barbaachisu gochuutu nurra jiraata. Karoora keenya dheerataa ta'uusaa sadarkaa barbaadamutti karoora keenya jijjiirama kan fidu ta'uusaa laaluu fi mirkaneeffachuun ni barbaachisa. Karoorichi immoo sadarkaa maatiitti gadi bu'uu qaba. Maatiin akka naannoo keenyatti badhaadhina maatii jennee karoora guddaa qabannee jirra. Badhaadhinni maatii irratti mirkanaa'e qofa akka biyyaatti mirkanaa'a. Badhaadhinni maatii irratti akka mirkanaa'uuf immoo sirriitti uummanni keenya sadarkaa maatiitti waa hunda hoogganuutu irra jiraata jechuudha. Waa hunda sadarkaa maatiitti hojjechuutu irra jiraata. Isa kana xiyyeeffannee sadarkaa hundatti kallattii maraan jabaannee hojjechuutu qabna. Kanaaf karoora akka waliigalaatti qabame sun sadarkaa maatiitti karoorfamuutu irra jiraata jechuudha. Qonna yoo jenne maatiin yoo hin karoorfanne qonni dhufuu hin jiru. Galii yoo jenne galii maatiin yoo hin karoorfanne dhufuu hin danda'u jechuudha.
jireenya fooyyessinoo jenne maatiin hoon jijjiiramne wanti dhufu hin jiru. Kanaaf sadarkaa maatiitti kallattii badhaadhina maatii jennee paakeejii fi sagantaa qopheessine sana giddu galeessa godhatee namni hundumtuu sadarkaa maatiitti karoora barbaachisu qopheessu, karoora barbaachisu hojiitti hiikuu, karoora barbaachisu sana qabatanii hojiitti galuun hin barbaachisaa. Kana yoo goone kallattii maraan hojiiwwan jajjabeessoo bara kana arganne giddu galeessa godhannee bara dhufus ariitii cimaadhaan jijjiirama guddaa fiduu hin dandeenya. Ganna dhuftu dhimmoota kanarratti xiyyeeffatamee kallattii maraan hojjetamuu qaba. Dhumarratti wanti sadi immoo gufuu guddaan isarraa of eeguun hin barbaachisa jechuudha. Tokkoffaaf inni guddaan gufuu guddaan dhibaa'ummaadha. Dhibaa'ummaadha. Hojjechuu dhabuu, odeessaa ooluu, tapha biraarra ooluu, namni assaayimantiitti kenne lafa qabsiisuu dadhabuu, akka maatiitti akka hawaasaatti of jijjiiruudhaaf kaka'umsa dhabu kun balaa guddaadha jechuudha. Dhibaa'ummaan balaa guddaadha. Dhibaa'ummaarraa of qusachuun, dhibaa'ummaa balleessuun, halkanii guyyaa ifaajuun aadeeffachuun dhimma murteessaa fi dhimma guddaadha. Namni hundumtuu hundaan dorgomaa ta'uun dhimma guddaa fi dhimma murteessaa. Tokkoffaan kana. Dhimmi lammaffaan fi inni murteessaan kan barbaachisu maanni namni hundumtuu qusachuu qaba. Qabeenya horaatti deebisee qusachuu qaba. Bara kana akkaawuntii miiliyoona 1.7 haaraa banne akka naannoo keenyatti. Biiliyoonotaan namni akka qusatu gooneera. Garuu kun gahaa miti. Tokkoon namni naannoo keenya keessa jiru galii qabu sochii dinagdee keessa galee daa'ima mana barnootaa jirurraa ka'ee akkaawuntii qabaachuu tura jiraata. Akkaawuntii qabaachuu tura jiraata. Qusachuu qaba. Innaa qusatu immoo waan irraa hafe irraa miidhaan qusachuu qaba. Hanqina isaarraa qusachuu qaba. Jireenya isaarraa qusachuu tura jiraata. Kanaaf isa kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamuu qaba. Yoon qusannu ta'e qabeenya horachuu hin dandeenye. Yoon qusannu yoo ta'e bakka barbaannu gahuu hin dandeenye. Kanaaf qusannaan dhimma murteessaa ta'uusaa hubachuun hin barbaachisa jechaadha. Inni sadaffaa fi inni guddaan hanna. Hanni cabuu qaba. Hanni salphina. Hanni maqaan biraatti kennamuu hin qabu hattuudhaa hanna. Hanni yoo hin cabneen alatti waan barbaannu bira gahuu hin dandeenye. Kanaaf hojjetaan mootummaa hawaasni bal'aan hoggeessi bakka jirutti qabsaa'u wal sirreessu hattuu irratti immoo tarkaaffii araarama hin qabne fudhatanii tarkaaffiidhaan sirreessaa deemuun dhimma xiyyeeffannoo guddaan kennamuun irra jiraatudha jechuudha. Yeroo baay'ee warra haataniitu warra waa'ee hattummaa caalmatti dubbata. Kana sirriitti of eeggannoo irratti hojjechuun irra jiraata jechuudha. Hattummaan injifachaa deemu taanaan hattummaan nu liqimsa, nu balleessa, nu diiga. Tokkummaa dhabsiisa. Kanaaf hanna irratti qabsaa'u, hanna cabsaa deemu, sirna hannaaf hin tolle sadarkaa sadarkaatti uumaa deemu hawaasa keenyarraas hooggansa sadarkaa sadarkaarraa jiru hojjetaa mootummaarraa hin eegama. Kanaaf hanna injifachuun irra jiraata. Dhimmoota sadan kana gufuu sadan kana waan arganne nyaachuu qusachuu dhiisuudhaan balleessuu dhibaa'ummaa hanna kana sadan injifachaa deemna taanaan fedhiif faayidaan uummata keenyaa fedhiif faayidaan biyya keenya sadarkaa barbaadamutti milkaa'uura wanti duubatti isa deebisu tokkollee hin jiraatu jechaadha. Jabaannee yoo hojjenne badhaadhinni fagootti kan laallu kun qabatamaatti qe'ee keenya keessatti argaa deemuu hin dandeenya. Kanaaf jabaannee yoo hojjenne badhaadhina sadarkaa maatiitti sadarkaa naannoo sadarkaa biyyaatti mirkaneessuu hin dandeenya. Kanaaf jabaannee akka hojjennu asuma waamicha dhiyeessuun barbaada. Filannoo dhufu kana keessatti filannicha nagaa tasgabbii akka qabaatu gochuu olaantummaa seeraa akka mirkanaa'u gochuu mirga filachuu uummanni keenya qabu qixaatti gargaaramutu irra jiraata. Sagalee isaatiin murteessutu irra jiraata. Nagummaa isaa qe'ee isaatti buufata filannoo hunda irratti nagaa isaa qindaa'ee tokko ta'ee qe'ee isaa eeguu qe'ee isaa tikfachuu buufata filannoo isaa tiksuu eeguutu irra jiraata. Qaamoleen adda addaa filannicha gufachiisanii Itoophiyaatti mootummaa ergamtuu ta'e uummachuu barbaadu, Itoophiyaa bittinneessuu barbaadu, akka hin bittinneessine, akka addaan hin qoonne, akka tokkummaan keenya hin diigamne, akka mootummaa ergamtuun hin uumamne jabaannee buufata filannoo keenya eeggachuu, jabaannee sagalee keenyaan immoo nama nu barbaachisa. Nuuf ta'a jennu immoo sagalee keenyaan murteessine mootummaa uummachuun uummata keenyarraa ni eegama. Mootummaa cimaa yoo qabaate malee uummanni keenya fedhii inni addunyaa irratti qabu, fedhii inni biyya keessatti qabu mirkaneeffachuu hin danda'u. Injifannoo isaa tikfachuu hin danda'u. Kanaaf mootummaa isaa sagaleedhaan akka hundeeffatu, mootummaa cimaa akka hundeeffatu asumaan waamicha koo dabarsuun barbaada. Iddoo hundatti filannoo keenya nagaadhaan milkeessinu jabaannee hojjennu jechuun barbaada. Hojii hojjenne kana hunda keessatti immoo hundaa'uun Rabbi nu gargaaree jira. Kadhannaan uummata keenyaa, du'aayin uummata keenyaa
kallattii hundaanuu sagannu uummata keenya rabbii biraa akka caalmatti deeggarsa qaban akka rabbiin nu gargaaru taasisee jira. Rabbiinis galateeffachuun barbaada. Kun garuu jalqabbiidha. Kun garuu tiifuudha. Rooba isa cimaa, bu'aa isa cimaa, injifannoo isa cimaa, injifannoo bara baraaf uummata keenya ol qabee jiraachisu qabaachuudhaaf ammas caalmatti akka hojjennuu fi akka tattaafannu asumaan waamicha koo dabarsuun barbaada. Guddaa galatooma alfaadha. ባለፈው ዓመት ከፕሮጀክቶች ለመጀመር ባለፈው ዓመት በዚሁ በተቀመጠው አቅጣጫ ህዝባችንን በማንቀሳቀስ የመንግስት ገቢን በመጨመር እና የመልማት ህዝባችን ጋር ያለውንም የመልማት ክልላችን ያለውን የመልማት እድል በአግባቡ በመጠቀም ክልላችን ውስጥ ልማት እንዲፋጠን ሰፋፊ ስራዎች ሲሰሩ ቆይተዋል። በእነዚህ ስራዎች በክልላችን አዲስ የዜግነት አገልግሎት የሚባል ፕሮግራም በመቅረጽ ህዝባችን በስፋት ወደ ልማት እንዲሳተፍ በልማት ውስጥ የልማት ተቋዳሽ ብቻ ሳይሆን የልማት ሰሪ እንዲሆን የማድረግ ስራ በስፋት ተሰርቷል። በዚህም ባለፈው አመት በዚህ በ2013 አመት ከ23 ቢሊዮን በላይ በዜግነት አገልግሎት ወይ በተያያዥ ለሙማ ወደ ልማት እንዲገባ በጉልበት በገንዘብ ባለው አቅም ወደ ልማት እንዲገባ ማድረግ ተችሏል። ለምሳሌ ለአብነት ያህል ብቻ ከ34000 ክፍል በላይ ተጨማሪ ክፍሎች ተሰርቷል። በህዝብ አንድም የመንግስት ገንዘብ አንድም የመንግስት ተሳትፎ ሳይደረግበት ገቢ እንዲጨምር ህዝቡ አግዟል። ችግኞች እንዲተከሉ ግሪን ሌጋሲ እንዲሳኩ ሰርቷል። እሱ ብቻ ሳይሆን አዳዲስ መንገድም ጭምር በአንዳንድ ወረዳዎች ውስጥ መንገድ በማውጣት ቀበሌዎች ውስጥ መንገድ በማውጣት ህዝባችን ተአምር ሰርቷል። የህዝብ የልማት አቅም በተጨባጭ ባለፈው ዓመት በዚህ በ2013 ዓመት ታይቷል። በዚህ በዜግነት አገልግሎት ሁለተኛውና ትልቁ የመንግስት ገቢ መጨመር ነው። ባለፉት 2 ዓመታት በፊት 17-18 ቢሊዮን የነበረውን የክልላችን ገቢ ባለፈው ዓመት ወደ 23.5 ቢሊዮን እንዲመጣ ተደርጓል። ዘንድሮ 29 ነበር የተያዘው። ገና በ10ኛው ወር ከ30 ቢሊዮን አካባቢ ገቢ መሰብሰብ ተችሏል። በሚቀጥሉት ወራቶች ውስጥ ስንጨርስ ወደ በግንቦትና ሰኔ ሲጠናቀቅ ወደ 34 ቢሊዮን ይደርሳል ተብሎ ይጠበቃል። ይህንን የልማቱ ትልቁ አቅም የሆነውን የገቢ የመጨመር ስራ ተሰርቷል። ሌላኛው የአመራር ነው። አመራር ጉዳይ ነው። የአመራር ጉዳይ ላይ ቤዚካሊ ከአመራር ጋር ተያይዞ ከፍተኛ ክፍተት ነው የነበረብን። አጠቃላይ ያለው ከዚህ በፊት የነበረው አመራር በስፋት ፖለቲካ የሚመራ ብቻ ነው የነበረው። ፖለቲካ የሚመራ አመራር ሙሉ አመራር ሊሆን አይችልም። ፖለቲካ ጥሩ ነው። በተጨማሪነት ልማት የሚመራ ልማት የሚሰራ ልማት የሚያቀናጅ ልማትን በባለቤትነት በአግባቡ የሚያፋጥን መሆን ይገባል። ስለዚህ አመራሩ ልማት የሚመራ አመራር እንዲሆን ሰፋፊ ስራዎች ከላይ እስከ ታች ተሰርቷል። ባለፉት ጊዜያቶች ውስጥ በክልላችን ውስጥ ማሳየት ተችሏል። ይሄን ስናደርግ አንድ አራት አቅጣጫዎችን ነው ተከትለን ስንሄድ የነበረው። ይሄንን እንደ አቅም እንደ ማስፈጸሚያ ጉልበት በመጠቀም ህዝቡን በተጃጀለ ለሙማ ገቢ መጨመርና የአመራር አቅም የሰራተኛን የመንግስት ሰራተኛን አቅም የልማት ሰሪነት አቅም በመጠቀም አንደኛ በረጅም ጊዜ የቆዩ ፕሮጀክቶችን መጨረስ ነው። በክልላችን ውስጥ 14 ዓመት 16 ዓመት 17 ዓመት የቆዩ ፕሮጀክቶች አሉ። ቱቦዎቹ ተቀብረው መሬት ውስጥ የበሰበሱ ቱቦዎች አሉ። ፕሮጀክቶቹ እስከ መረሳት የደረሱ አሉ። አንዳንዱ 3-4 እጥፍ ወጪ ወጣባቸዋል በመቆየታቸው ምክንያት። ይህንን በመፍታት ፕሮጀክቶቹን በፍጥነት የመጨረስ ስራ ሲሰራ ቆይቷል። አንደኛው እሱ ነው። ሁለተኛው አዳዲስ ፕሮጀክቶችን በአጭር ጊዜ ውስጥ መጨረስ። ከዚህ ቀደሙ 3 ዓመት 4 ዓመት 5 ዓመት ፕሮጀክቶች እንዲያልቁ ሳይሆን በአጭር ጊዜ ውስጥ ፕሮጀክቶችን የመጨረስ ባህል እንዲጀመር ተደርጎ በሱም አዳዲስ ፕሮጀክቶች እንዲጠናቀቁ ሰፋፊ ስራዎች ተሰርቷል። ሶስተኛው ለቀጣይ አመታት የሚያስፈልጉ የፕሮጀክት ዝግጅቶችን ማድረግ ጥናቶችን ማድረግ
የሚያስፈልጉ ዝግጅቶችን በሚፈለገው ደረጃ ማድረግ፣ ዲዛይኖችን ማጠናቀቅ፣ እቅዶችን ማዘጋጀት፣ ፓራሊ የቆዩ ፕሮጀክቶችን እየጨረስን አዳዲሶቹን ፕሮጀክቶችን እየጨረስን አመቱን ሙሉ ለሚቀጥለው አመት ፕሮጀክት መዘጋጀት፣ ለጨረታ የሚያስፈልገውን ዲዛይኑን፣ በጀቱን፣ ኤቭሪቲንግ ያንን ማዕከል ባደረገ መንገድ እየቀረጹ መሄድን እንደ አቅጣጫ ይዘን በከፍተኛ ደረጃ ዝግጅት ሲደረግ ነው የቆየው። የሚቀጥለው 10 አመት እቅድ አዘጋጅተናል። የ2014 አመት እቅድ ተዘጋጅቷል። የፕሮጀክቶች ዲዛይኖች በስፋት ተጠናቀዋል። ብዙ በኢሪጌሽን፣ በመንገድ፣ የትምህርት ቤት፣ የጤና ወዘተ ዲዛይኖች እንዲጠናቀቁና ዝግጅት እንዲጠናቀቅ አንዳንዱም የጨረታ ዶክመንት ሁሉ ተጠናቆ ልክ በጀቱ ሲገኝና ሪሶርስ ሲገኝ ቶሎ ቶሎ የማስኬድ ባህል እንዲመጣ የማድረግ አቅጣጫ ይዘን እየሰራን ያለነው ማለት ነው። እነዚህ ማዕከል ባደረገ መልኩ ባለፈው አመት ወደ 6428 ፕሮጀክቶች ባለፈው አመት ተጠናቀው ለህዝብ አገልግሎት እንዲውሉ አድርገናል በ2012። ከዛ ተምረን በዘንድሮ አመት ሰፊ የሆነ ትኩረትን በመስጠት ህዝቡን በማንቀሳቀስ የመንግስትን በጀትን በአግባቡ በመምራት ገቢን በመጨመር ወዘተ ሰፋፊ ስራዎች ተሰርተው ወደ 11001 ፕሮጀክቶች ተጠናቀዋል ማለት ነው። በዚህ እስካሁን ባለው ጊዜ ውስጥ በዚህም ወደ እንደ አጠቃላይ በጀት 31 ቢሊዮን 795 ሚሊዮን 217 ለዚህ ስራ እንዲውል ተደርጓል። ይሄ በሚደረግበት ወቅት ትልቁ አቅም ህዝብ መሆኑን አይተናል። ህዝብ ልማት ሰሪ መሆኑን፣ ታሪክ ሰሪ መሆኑን ህዝብ ከተመራና አቅጣጫ እንዲያይ ከተደረገ እና የሚያስፈልገው ግብዓት ከቀረበለት ከፍተኛ የልማት ስራዎችን መስራት እንደሚችል በተጨባጭ ማየት ተችሏል። ባለፉት አመታት አንድ ሃይስኩል ለመጨረስ 5 አመት 6 አመት ሲጨርስብን የነበረው በ7 እና ከዛም ባነሱ ወራቶች ውስጥ ትምህርት ቤቶች መጨረስ እንደምንችል በተሻለ ኳሊቲ፣ በተሻለ ጥራት፣ በተሻለ ደረጃ ያንን ማጠናቀቅ እንደሚቻል አይተናል። ይህንን ያሳየው አመራሩ፣ ኮንትራክተሩ፣ ኮንሰልታንቱ ሁሉ በተቀናጀ መንገድ እዚህ ስራ ላይ ተሳተፈው ሁሉ ፕሮጀክት መጨረስን በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር የተቀመጠውን አቅጣጫ ዝም ብሎ ሳይሆን በተጨባጭ እውን ማድረግ እንደሚቻል በተግባር ማየት ተችሏል። በዚህም አሁን በኢፈቦሩ ብለን በያዝነው የትምህርት ፕሮግራም ውስጥ የያዝናቸው ትምህርት ቤቶች ከዚህ በፊት ደግሞ መሬት ላይ ሲጓተቱ የነበሩ ትምህርት ቤቶች ከ70 በላይ እስከ ዛሬው ዕለት ተጠናቋል። በሚቀጥሉት ጊዜያቶችም የቀሩት ይጠናቀቃሉ። በዛም የተሻለ ጥራት አይተናል። በዛም የተሻለ አፈጻጸም አይተናል። በዛ ውስጥ ኮንትራክተሮች፣ ኮንሰልታንቶች የተሻለ ስራ መስራት እንደሚችሉ በተጨባጭ ማየት ተችሏል። ከሁሉ በላይ እንግዲህ እነዚህ ፕሮጀክቶች ሲከናወኑ ከላይ እስከ ታች አመራሩ በተቀናጀ መንገድ እንዲሰራ ማድረግ ነው አንደኛው እና ዋነኛው። በዚህም በክልላችን በየ3 ወሩ ግምገማ ይካሄዳል። ግምገማ ብቻ ሳይሆን ደግሞ ግምገማ ማዕከል ያደረገ ሱፐርቪዥኖቹ ማዕከል ያደረገ በየ3 ወሩ እርምጃ ይወሰዳል። የሰራ ሰው ይበረታታል፣ ያልሰራ ሰው እየተቀጣ ከቦታው እየተነሳ ይካሄዳል። የሚቀጥለው 6 ወር መጠበቅ የለበትም፣ አመት መጠበቅ የለበትም። ይህን በማድረግ ለምሳሌ በዚህ በ2013 በበጀት አመት እስካሁን 3 ግምገማ ተደርጓል። ማጥራትና ማስተካከያ ተደርጓል በየደረጃው። እሱ ብቻ ሳይሆን ሱፐርቪዥኖች፣ ክትትሎች ፍሪኩዌንትሊ የሚደረጉበት ስርዓት እንዲዘረጋ ተደርጓል። አንዱ የማስፈጸም አቅማችን እንዲጎለብትና እንዲጠነክር ያደረገው ይሄ ነው። አመራሩን ወሬ ብቻ የሚመራ ሳይሆን በተጨባጭ ልማት መስራት፣ ልማትን የሚመራ ኢኮኖሚን የሚመራ እንዲሆን ማድረግ ተችሏል። ሁለተኛ ኮንትራክተርና ኮንሰልታንት ነው። ኮንትራክተር ኮንሰልታንት የስራ ባለቤት ጋር የነበረው ክፍተት ከፍተኛ ነው የነበረው። ስፔሻሊ ከዚህ ጋር ተያይዞ ኮንትራክተሮች ቢጨርሱም ባይጨርሱም አካውንተብል የሚያደርጋቸው ስርዓት አልነበረም። ይህን ለመቅረፍ በከፍተኛ ደረጃ በተቀናጀ መንገድ ተሰርቷል። ባለፉት ጊዜያቶች ውስጥ ጥሩ የሰሩት ኮንትራክተሮች 2-3 ስራ እንዲያገኙ አድርገናል። መስራት ያቃታቸውን ኮንትራክተሮችና ኮንሰልታንቶች ደግሞ የማጥራት ስራ፣ እርምጃ የመውሰድ ስራ እና የማራገብ ስራ በስፋት ተሰርቷል ማለት ነው። እኛ ክልል ኮንትራክተር ሆኖ ጥሩ የሰራ፣ ኮንሰልታንት ሆኖ ጥሩ የሰራ ተጨማሪ ስራ ያገኛል። ያልሰራ ሰው ደግሞ ሲገኝ እርምጃ ተወስዶ ብላክሊስት ተደርጎ ሁለተኛ ክልላችን ውስጥ እንዳይሰራ ይደረጋል።
በዚህ ሂደት ኮንትራክተሮች ጋር አስደናቂ የሆነ የፕሮጀክት የመምራት አስደናቂ የሆነ ፕሮጀክቶችን ሁኔታ የመቀየር አቅም አይተናል ባለፉት ጊዜያቶች ውስጥ። ይሄን በማድረጋችንም ልማቱን የማጠናከር ይሄን በማድረጋችን ለውጡ በከፍተኛ ደረጃ እንዲሄድ ማድረግ ተችሏል ከአመራር አንፃር ከኮንትራክተርና ኮንሰልታንት አንፃር። ስለዚህ እዛ አካባቢ ዲዛይን የሚያዘጋጁትም ተቋማትን ቁጥጥር የሚያካሂዱ ጋር ተመሳሳይ ነገሮች ተሰርቷል። ይሄ የማስፈጸም አቅማችንን ጨምሯል። ሶስተኛው ህዝባችን ጋር ቅድም ያነሳሁት የፕሮጀክቶችን ተቀናጅቶ ተናቦ የፕሮጀክቱ አካል ሆኖ የመስራት ባህል እሱን በማጠናከራችንም ከፍተኛ ውጤት ተገኝቷል። አራተኛው የክልላችን የመልማት አቅም ቅድም በገቢ በወዘተ የገለጽኳቸው አቅሞች የመልማት አቅሞችን በአግባቡ እንድናይ እንድንገነዘብ እድል ከፍቷል። እነዚህን በማቀናጀታችን በተጨባጭ ልማት ማምጣት እንደሚቻል በተጨባጭ ፕሮጀክቶችን መጨረስ እንደሚቻል በተጨባጭ የማስፈጸም አቅማችንን ማሳደግ እንደሚቻል ባለፉት ጊዜያቶች አይተናል። ይሄ ደግሞ እንደ ትልቅ ግብ እንደ ትልቅ ውጤት እንደ መጨረሻው መወሰድ የለበትም። የተወሰነ ነገር ተገኝቷል። ከዚህ ደግሞ ተምረን የበለጠ ለመስራት መነሳሳት እና መሄድ ያስፈልጋል። ስፔሻሊ ከይሄ የልማት ስራ አመራሩ ልማትን መምራት ከቻለ በተጨባጭ ህዝቡ ተአምር መስራት እንደሚችል በክልላችን ባለፉት ጊዜያቶች አይተናል። ስለዚህ 11001 ፕሮጀክቶችን መጨረስ በጣም ትልቅ ነው፣ ጥሩ ነገር ነው። ነገር ግን ካለብን ባክሎግ ክልላችን ካለበት ፈተና ካለበት የልማት አቅም ህዝባችን ካለው ጥያቄ አንፃር አሁንም ጉስንነቶች እንዳሉ ማየት ይቻላል ማለት ነው። ከዚህ ጋር ተያይዞ የግብርና ስራም በተመሳሳይ መልኩ በክልላችን በስፋት እየሰራን ያለ ነው። 4 ግቦችን በማሳካት ማዕከል አድርገን አንደኛው በምግብ ራስን መቻል ነው እንደ አንድ ግብ የተወሰደው። ሁለተኛው የውጭ ንግዳችንን መጨመር፣ ሶስተኛ ከውጭ የሚገቡትን አገር ውስጥ አምርተን መተካት፣ አራተኛው የስራ ዕድል መፍጠር። ይህን ስናደርግ ደግሞ ልንጓዝበት የሚገባ መንገድ 3 አስቀምጠናል። አንደኛው በብዛት ማምረት የሚያስፈልገው ቴክኖሎጂ መጠቀም፣ ክላስተር መጠቀም ወዘተ፣ በብዛት ማምረት፣ መካናይዜሽን መጠቀም፣ ኢሪጌሽን መጠቀም ወዘተ። አንደኛው በብዛት ማምረት። ሁለተኛው በጥራት ማምረት። ጥራት ያለው ነገር መመረት አለበት። ውጪ ለመሸጥ የውጭ ገበያ ውስጥ ቦታ እንዲኖር ለማድረግ ጥራት ያለው ምርት መመረት አለበት። ሶስተኛ ፍጥነት ያስፈልገናል። ጊዜ ልንወስድ አይገባም። እነዚህ ሶስቱም ጥራት፣ ብዛት፣ ፍጥነትን ማዕከል ባደረገ መንገድ ግብርናችንን ላይ ሰፋፊ ስራዎች እየተሰሩ መጥተዋል። ይሄ ስራ ለመስራት አጠቃላይ በክልላችን ወደ 16-15 የሚሆኑ ኢኒሼቲቮች ተቀርጸው አዳዲስ ኢኒሼቲቮች ተቀርጸው ግብርናውን ሊቀይሩ የሚችሉ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን የግብርና አቅም ሊያወጡ የሚችሉ ነገሮች ላይ ትኩረት አድርገን ስንሰራ ቆይተናል። መካናይዜሽን ላይ ባለፉት 10 ወራት ብቻ ወደ 1263 ትራክተሮችን ለማቅረብ ተችሏል። አሁንም ተጨማሪ ትራክተሮች እየቀረቡ ይገኛሉ። ይህንን አርሶ አደሩ ድሮ አይወስድም ሲባል ነበር። በተጨባጭ እየወሰደ ነው። መውሰድ ብቻ ሳይሆን ማቅረብ አቅቶናል። አርሶ አደሩን ዲማንድ ማሟላት አቅቶናል። ፓምፖችን በማቅረብ ችግኞችን በማቅረብ እና ወዘተ ስራዎች ላይ ማዕከል አድርገን ሰፋፊ ኢኒሼቲቮች ወስደን እየሰራን ያለ ነው። ከኢኒሼቲቮቹ ብዙ ስለሆነ አንዱን ብቻ ለመጥቀስ ስንዴ ላይ አዳማ ላይ የአዳማ ዲክላሬሽን ብለን ስንዴ ላይ ዲክሌር አድርገን ነበረ። እናሳካለን ያለው የበጋ ስንዴ 300,000 ነበር። በተጨባጭ እስከ ዛሬ ወደ 382,000 ሄክታር ለምቷል። የመስኖችን በመጠቀም ፓምፖችን በመጠቀም ዘንድሮ ዝናብም የበልግ ዝናብም ጥሩ ስለነበረ እሱን በመጠቀም ሰፋፊ ስራዎች ተሰርተዋል። ስለዚህ 382,000 ሄክታር በስንዴ እንዲሸፈን ማድረግ ተችሏል። በስንዴ እንዲሸፈን ማድረግ ብቻ ሳይሆን ደግሞ ከዚህ ቢያንስ ከ16-18 ሚሊዮን ኩንታል እናገኛለን ብለን ነው የምንጠብቀው። ይሄ ሁለት ነገር ይጠቅማል። አንደኛ ከውጭ የሚገባውን ያስቀራል፣ የኢትዮጵያ ላይ የነበረውን ጫና ይፈታል። ሁለተኛ ደግሞ የምግብ ዋስትናችንን ያረጋግጣል እንደ ህዝብ። ከሁሉ በላይ ደግሞ ስራ ዕድል ይፈጥራል። ፎሬን ከረንሲያችን ሴቭ እንዲደረግ የሪዘርቫሽን እንዲጨምር እድል ይፈጥራል። ከሁሉ በላይ አገራዊ ኩራታችንን ይጨምራል። እየለመኑ ሰው እጅ እያዩ የአገር ኩራት የሚባል የለም።
ስለዚህ ከዛ ውስጥ ያወጣናል። ነገር ግን በኢሪጌሽን ብቻ ከዚህ በላይ መሄድ ይቻላል። ለምንድን ነው 601 ሚሊዮን ሄክታር በዚህ ማንሸፍነው? ለምን ብዙ ፓምፖችን አናቀርብም? ለምን ከዚህ በላይ ትራክተሮችን አናቀርብም? የሚለው ከታየ ደግሞ ይበልጥ በሚቀጥሉ አመታቶች ስንዴ ሀገር ውስጥ መሸፈን ብቻ ሳይሆን ለጎረቤት ሀገሮች ሌሎች ሀገሮችም ኤክስፖርት ማናደርግበት ምንም አይነት ምክንያት የለም ማለት ነው። ዋናው ቴክኖሎጂ መጠቀም፣ ዋናው እነዚህን ኢኒሼቲቮች ወስደን ከተለመደው መንገድ ወጥተን በአዲስ መንገድ መጓዝ መቻል፣ እነዛን ያገኘናቸውን አዲስ መንገዶች ስኬቶች ደግሞ ተጠቅመን ይበልጥ እያፋጠንን ሁሉም ቦታ እያደረግን ከሄድን ከዚህ በላይ መሄድ እንችላለን። ስለዚህ በተመሳሳይ መልኩ ቡና ላይ ሰፊ ስራ ተሰርቷል። ሁለት ስራ ቡና ላይ ስለተሰራ የቡና ኤክስፖርት ጨምሯል። አንደኛ የግብይት ስርዓቱ እንዲስተካከል ስለተደረገ ሁለተኛ ሰፊ የቡና መትከል ስራ ተሰርቷል። ባለፈው 2 ዓመት ብቻ ወደ 1.8 ቢሊዮን ቡና ተተክሏል ምርጥ ዘር። ዘንድሮ 1.1 ቢሊዮን ቡና ይተከላል። የኢትዮጵያ ኤክስፖርት ቡና ባለፈው ወደ 15% እንዲጨምር አድርጓል ባለፈው ዓመት። ዘንድሮ እስከ 21% ይጨምራል ተብሎ ይጠበቃል። የሚቀጥሉት ዓመታት 2-3 እጥፍ እየሆነ ይሄዳል። የኢትዮጵያ ከውጭ የምታገኘውን የዶላር መጠን ይጨምራል። እሱም በማድረግ የኢትዮጵያን አቅም የኢትዮጵያን አቋም ጠንካራ እንዲሆን እድል ይፈጥራል። ለኤክስፖርት በጣም ብዙ ኮሞዲቲዎች አዳዲስ እያስገባ ነው። ጫት ላይ አጠናክረን እየሰራ ነው የግብይት ስርዓቱን ለማስተካከል። እሱ ብቻ ሳይሆን ደግሞ ምርቱ ላይ እየሰራን ባለፉት ጊዜያት ብቻ የሚደረጉ ሌብነቶች አሉ። ጫት ካወጡ በኋላ ዶላሩ እንዳይገባ የሚደረግ ነገር አለ። እሱ ቁጥጥር ስርዓቱ ላይ እየሰራን ነው። ማዳግም እርምጃ እንወስዳለን በየደረጃው። ነገር ግን እስካሁን በተሰራው ስራ ወደ 24% ከጫት ኤክስፖርት እንዲጨምር እድል ተፈጥሯል። እሱ ላይም ሰፋፊ ስራዎች እየሰራ ነው። የጫት ልማት ላይ ጫት ስቶር የሚደረግበት ሪዘርቭ ኮልድ ቼን ያለውን በዴሳና ወደ ላይ እየገነባን ያለ ነው። ወደ 1.8 ቢሊዮን ብር በሚሆን ሰፋፊ ስራዎች እዛ ላይ እየተሰራ ነው ያለው። እሱ ላይም እየተሰራ ነው። ተጨማሪ አዳዲስ ምርቶችን ኤክስፖርት ላይ ለመጨመር እየሰራ ነው ያለ ነው። አቮካዶ ከሚቀጥለው ዓመት ጀምሮ በስፋት ወደ ኤክስፖርት እያስወጣን እንሄዳለን። ጥሩ ቫራይቲ አግኝተን በስፋት እያስፋፋን ነው። ሙዝ ጥሩ ቫራይቲ አግኝተን እያስፋፋን ነው። በሚቀጥለው ዓመት ጀምሮ እሱም ወደ ኤክስፖርት ይገባል የሚል እምነት አለ። ሎጂስቲኩ ላይ በአግባቡ ከተሰራ የሚፈለገው ውጤት ያመጣል ብለን እናስባለን። ግብርናውን በማዘመን ግብርናው ላይ ትኩረት ሰጥቶ በመምራት በጀት በመመደብ ህዝባችንን ደግሞ ያለውን አቅም ከጫፍ ጫፍ እንዲጠቀም በማድረግ አዳዲስ የግብርና ማዘመን ስራዎችን ላይ ትኩረት አድርገን ከሰራን የሚፈለገው ለውጥ ማምጣት እንደሚቻል በተጨባጭ ባለፉት ጊዜያቶች ታይቷል። ይሄን አድርገን አራቱንም ግቦች በምግብ ራስን መቻል፣ የኤክስፖርት የመጨመር፣ የኢምፖርት ከውጭ የሚመጣውን ደግሞ ሰብስቲት ማድረግ ልክ ቅድም ስንዴ ላይ እንዳነሳው የቢራ ገብስ ወዘተ ሌሎች ማለት ነገሮች ናቸው ከውጭ የሚገቡት። እነሱን የመተካት ስራ ላይ ሰፊ ትኩረት ተሰጥቶ እየተሰራ ነው ያለው። በዚህ ውስጥ ደግሞ የስራ ዕድል መፍጠር ላይም ትኩረት ተሰጥቶ እየሰራ ነው ያለው። በዚህ ደረጃ ውስጥ እንግዲህ መንግስት አንደኛ የክልሉ መንግስት በጀት በመደብ ካለችው በጀት የግብርና ልማት ላይ ትኩረት ሰጥተን በጀት በመደብ፣ ሁለተኛ አመራሩ ከላይ እስከ ታች ያንን ማዕከል አድርጎ የአመራሩ ባለሙያው እንዲሰራ በማድረግ፣ ከሁሉ በላይ ግን የህዝባችን አቅም እና አርሶ አደሩ ጋር አርብቶ አደሩ ጋር ያለውን የመልማት አቅም እና የስራ ብቃት በአግባቡ በመጠቀም ግብርናው ላይ እውነት ለመናገር ከሆነ በጣም አበረታች የኢትዮጵያን የግብርና ታሪክ በመሰረታዊነት የቀየሩ ተግባራቶች አይተናል ባለፉት ዓመታት። ባለፈው 2 ዓመት እሱን ተጠቅመን ሞር የሚፈለገው ደረጃ መሄድ እንደሚቻል አይተናል። ሌላው ቅድም አስቻለው ገቢ መጨመር ነው። 17-18 ወደ 23-24 አሁን ወደ 34-35 ቀጥለን ወደ 40-50 እንደዛ እያደረግን የክልላችንን ገቢ እየጨመርን ከሄድን ሞር የመልማት አቅማችን በዛው ልክ ይጨምራል ማለት ነው። እሱ ላይ ትኩረት ተሰርቶ የተሰራ ነው ያለው። ኢንቨስትመንት ላይ አርሶ አደራችን የኢንቨስትመንት ውስጥ እንዲገባ ሰፋፊ ስራ ተሰርቷል። ከ4300 በላይ አርሶ አደሮች ባለፉት 10 ወራቶች ውስጥ ወደ ኢንቨስትመንት እንዲገቡ እድል ተፈጥሯል። ተጨማሪ ኢንቨስትመንቶችንም አትራክት ለማድረግ ሰፋፊ ስራዎች ተሰርቷል። ኢንዱስትሪውን ለማጠናከርም ኢንዱስትሪውን ለማገዝ ሰፊ ስራዎች በክልላችን ተሰርቷል። የንግድ ስርዓቱን ለማሳለጥ ይሄ ሞኖፖሊ እና ሳቦታጅን ለመቆጣጠር ሰፋፊ ስራዎች እየተሰሩ ነው ያሉት። አሁንም ሰፊ ስራዎች ይቀሩናል። ሞኖፖሊን ካልተዋጋን የንግድ ስርዓቱ ፕሮፐር ሊሆን አይችልም። የንግድ ስርዓቱ ፕሮፐር ካልሆነ የምርት ስርዓቱ ይጎዳል። የምርት ስርዓቱ ከተጎዳ የሚፈለገው ውጤት ላይ መድረስ አይቻልም። እሱን በሚፈታ መንገድ ሰፋፊ ስራዎች ተሰርተዋል።
ከተማ ውስጥ የከተማ ልማት ወዘተ የቤቶች ልማቶች ላይም ሰፋፊ ስራዎች መሬት በማቅረብ በሌሎችም ሲሰሩ ቆይቷል። በአጠቃላይ እነዚህ ስራዎች በመስራታችን የስራ እድል ለመፍጠር ተሞክሯል። ወደ 1 ሚሊዮን የሚሆን ቋሚ ስራ እድል በክልላችን መፍጠር ተችሏል። የስራ እድል በፈንድ ብቻ ሊፈጠር አይችልም። ፈንድ የተወሰነ ሊያግዝ ይችላል። ጠቅላላ ኢኮኖሚውን መንቀሳቀስ ያለበት ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የስራ አጥነት በጣም ትልቅ ስለሆነ ጠቅላላ ኢኮኖሚውን ካላንቀሳቀስም ስፔሻሊ ክልላችን ውስጥ ያለው የስራ አጥነት በጣም ትልቅ ነው። እሱን አጠቃላይ ኢኮኖሚውን በማንቀሳቀስ ብቻ ነው ልንፈታው የምንችለው። አጠቃላይ ኢኮኖሚውን ካንቀሳቀስ ስራ አጥነት በመሰረታዊነት መፈታት ይችላል። እሱን ማዕከል ባደረገ መንገድ ሰፊ ስራዎች ባለፉት ጊዜያት ተሰርተዋል። ኢኮኖሚው እየተንቀሳቀሰ በሄደ ቁጥር ሰፊ የስራ እድል መፍጠር በአጠቃላይ በኢኮኖሚ ልማቱ ባለፉት 10 ወራቶች ውስጥ አበረታች ውጤቶች በክልላችን ተገኝተዋል። እዚህ ውስጥ ትልቁ ትምህርት አመራሩ ፖለቲካን ከመምራት ወደ ኢኮኖሚን ወደ መምራት እየተቀየረበት የመጣው አግባብ ይሄ ህዝቡ እንዲንቀሳቀስ ይሄ ፕሮጀክቶች እንዲያልቁ ይሄ ከማውራት በላይ በተግባር አመራሩ እንዲፈተሽ ማድረግ ላይ እድል ፈጥሯል። ኢኮኖሚ በአቋም መግለጫ አይሆንም፣ በውይይት አይመጣም። ኢኮኖሚ በምኞት እውን አይሆንም። ኢኮኖሚ ስራን ይፈልጋል። ኢኮኖሚ ቀን ከሌሊት ክትትል ይጠይቃል። ኢኮኖሚን መቀየር የሚቻለው በስራና በስራ ብቻ ነው። ትክክለኛ ፖሊሲ፣ ትክክለኛ ስትራቴጂ፣ ከዛ የተቀረጹ ትክክለኛ እቅዶች እሱን ማዕከል ያደረገ ያሉትን አቅሞች አጋር አካላትን በማሰባሰብ ኤንጂኦችን በማጠናከር ህዝቡን ሞቢላይዝ በማድረግ ህዝቡን ከጫፍጫፍ በማነቃነቅ ያለችውን በጀት ገቢውን በመጨመር ያለችውን በጀት በማቀናጀት መምራትን ይጠይቃል። ቀን ከሌሊት ክትትል ይጠይቃል። አመራሩ እርስ በርስ እየተጋጨ እየተራረመ ካልሄደ ልማት ሊሰራ አይችልም። አንተምተው እየተባባለ ልማት ሊሰራ አይችልም። ልማት የተሰፈረ ነገር ስለሆነ የተሰፈረውን ያላመጣው ላይ እርምጃ መውሰድ ይጠይቃል ማለት ነው። ልማት የማይሰራ አመራር መበላት አለበት፣ ከመስመር መውጣት አለበት፣ መወገድ አለበት። አይጠቅምም ስለማይጠቅም ይሄን መንገድ የተከተለ ኃይል ሁሉ የሚፈልገውን ነገር ማምጣት ይችላል። የሚፈልገውን ተአምር እዚህ ሀገር ውስጥ መስራት እንደሚቻል ህዝቡ እያሳየ ነው። ስለዚህ ልማቱ ላይ ትልቁ መሰረታዊ አቅም የተፈጠረው አመራሩ ልማትን የሚሰራ መሆን መጀመሩ ነው። አመራሩ ኢኮኖሚ የሚመራ አመራር ኢኮኖሚ ገብቶት ያሉት እድሎች ገብቶት ህዝቡ ጋር ያሉት አቅሞች ገብቶት የሚሰራ ሲሆን ብዙ ስራ መስራት እንደሚቻል በተጨባጭ እያየን መተናል። እዚህ ላይ አተኩረን ከሰራን የሚፈለገው ደረጃ መድረስ ይቻላል። እንግዲህ አሁን ከዚህ በፊት ኦሮሞማን የተለያዩ ኃይሎች የፖለቲካ ፓኬጅ አድርገው ህዝቡን በማስለቀስ እና ባለፈው ታሪክ ውስጥ በማኖር መንገድ ነበር የሚከተሉት። ይሄንን የክልላችን አመራር ከላይ እስከታች ያለው ህዝቡ ምሁሩ ተቀናጅቶ ይሄን ቀይሮታል። ኦሮሞነት በልማት ራስን በመቀየር ህዝብን በመቀየር አመራር ከሆነ ህዝብን በማስለቀስ ህዝብን ቁስል ብቻ መልሶ እየወጉ በማድማት አይደለም። ህዝብ ቀና ብሎ እንዲሄድ የማድረግ ህዝብ ከጥገኝነት ነፃ እንዲወጣ የማድረግ ህዝብ ኢኮኖሚያዊ ነፃነቱን እንዲጎናጸፍ የማድረግ እና ህልውናውን የማረጋገጥ ስራ እንዲሰራ የማድረግ አቅጣጫ ተከትለናል። በዚህ ሰፋፊ ውጤቶች ተገኝተዋል። መኩራት በመስራት መኩራት ራስን በመቀየር መኩራት ጥገኛ ያደረጉን ነገሮች ላይ እርምጃ ወስደን ነፃ በመውጣት ለኛ ኦሮሞነታችን ነው ኢትዮጵያዊነታችን። ለወላይታ ወላይታነቱ፣ ለአማራ አማራነቱ፣ ለትግራዊ ትግራዊነቱ ሁሉ ይሄ ነው ኢትዮጵያዊነት። ኢትዮጵያዊነት ደግሞ በዘፈን በቀረርቶ በሽለላ ብቻ አይደለም። ኢትዮጵያዊነት በተግባር ኢትዮጵያን ከጥገኝነት ነፃ የማውጣት ኢትዮጵያ ዓለም ላይ ያላት ሊኖራት የሚገባውን ስፍራ እንድታገኝ ማድረግ። ይሄ በፉከራ አይሆንም፣ በታሪክ ውስጥ በመኖር አይሆንም። ይሄ ተግባር ስራ ይፈልጋል። ስንዴ የለመንን ስንዴ ከውጭ እየገዛን እያስገባን ኢትዮጵያ ኩራት ማውራት አንችልም። ይሄ ሁሉ መሬት እያለ ይሄ ሁሉ ሰርቶ ያልጠገበ ወጣት እያለ ይሄ ሁሉ እድል እያለ እንዴት ስንዴ ከውጭ እንመጣል? እንዴት በስንዴ እርዳታ ተወልደን በስንዴ እርዳታ አድገን
በስንዴ እርዳታ ከውጭ በሚገዛ ስንዴ ተድረን በውጭ በተገዛና በእርዳታ የሚመጣ ስንዴ ወልደን በሱ እንዴት እንቀበራለን? ይሄ ትውልድ ይሄን መዝጋት አለበት። ይሄን ከዘጋ ይሄን ምዕራፍ ከዘጋ ከሱ በላይ ኢትዮጵያ የለም። ትክክለኛ ኢትዮጵያዊነትም እሱ ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያን ለውርደት የዳረጓትን ነገሮች መቀየር መቻል ዋናው ኮር ጉዳይ ማለት ነው። የዓለም ኢኮኖሚ ሴንተር ፔሪፌሪያል ነው። ሴንተር ላይ ያሉት ኃይሎች አሉ፣ አምራች የሆኑ የቴክኖሎጂ ባለቤት የሆኑ የካፒታል ባለቤት የሆኑ እነዛ ሴንተር ላይ ያሉት ኃይሎች በኢኮኖሚኛ ፔሪፌሪ ሆነን እንድንኖር ነው የሚፈልጉት፣ ጥገኛ ሆነን እንድንኖር ነው የሚፈልጉት። እሱም በማድረግ ብቻ ነውና የኛን ተፈጥሯዊ ሀብት መበዝበዝ የሚችሉት፣ የኛን ጉልበት መበዝበዝ የሚችሉት በተለያየ መንገድ። የኛ እኮ የተማረ ኤሊት እኮ ውጭ ነው የሚሄደው። ክሬም አይምሮ እኮ ድሬን ያደርጉታል። ይሄን በማድረግ ስርዓት ውስጥ ነው የዓለም ስርዓት የተመሰረተው። ይሄንን እንዴት እንቀይረዋለን ነው። ይሄንን እንዴት ቀይረን ያለን አቅም ተጠቅመን ኢትዮጵያ በኢኮኖሚ ከፐሪፈሪ ወደ ሴንተር እንዴት ትመጣለች? እውነት ነው በዓለም መድረኮች በተለያዩ ነገሮች ወደ ሴንተር ፖለቲካን ለመምጣት ሙከራ አድርገናል። ብዙም የተሳኩ ታሪኮች ባይኖሩንም የተወሰኑ ነገሮች አሉ። አድዋ የ5 ዓመቱ ጣሊያን ወረራ ለመከላከል ትልቅ አርበኝነት ሰርተናል። እነዚህ ነገሮች ግን ትርጉም የሚኖራቸው አሁን እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ከጫፍ ጫፍ ተሰልፎ የኢትዮጵያን የኢኮኖሚ ፐሪፈሪ ላይ የመኖር በጥገኝነት የመኖር ዲፔንደንት ሆኖ የመኖርን ታሪክ መቀየር ከቻለ ብቻ ነው። ይሄን ቀይሮ ወደ ሴንተር መምጣት። ሴንተር እንኳን ባንገባ ወደ ሴንተሩ የመጠጋትን ታሪክ ይሄ ትውልድ ከሰራ ይሄ ትውልድ እሱ ከሰራ የሚቀጥለው ትውልድ ከዚህ በላይ ሊያስኬደው ይችላል። ፐሪፈሪ ላይ ታስረን እየተቀመጥን የምርቶችና የነሱን ሸቀጦች የነሱን ስንዴ የነሱን ምርት ጠቅላላ ማራገፊያ ሆነን እንዴት ኢትዮጵያዊነት ኩራት ይሆናል? እንዴት አገራችንን የሚፈለገው ደረጃ እናደርሳለን? እንዴት ቀና ብለን በዓለም አደባባይ እንሄዳለን? ኢትዮጵያዊነት ይሄንን የማዋለድ ኃላፊነት አለበት። የዚህ ትውልድ ኃላፊነት ይሄ ነው የሚል እምነት አለ። ስለዚህ ጠንክረን ሰርተን ፐሪፈሪ ላይ የነበረውን የኢኮኖሚ ሁኔታ ቀይረን ከሄድን እና ወደ ሴንተር ከመጣን ትልቅ ለውጥ መምጣት ይችላል። ከዚህ ጋር ተያይዞ የዛሬ 100 ዓመት እና ነጋድራስ ገብረሕይወት ባይከዳኝ በግልጽ በጽሁፋቸው አስቀምጠዋል። ለምንድን ነው የኢትዮጵያ ኢኮኖሚስቶች፣ የኢትዮጵያ ፖለቲካል አመራሮች፣ የኢትዮጵያ መሪዎች፣ የኢትዮጵያ በተለያየ ጊዜ የነበሩ ትውልዶች ይሄንን ተረድተን ይሄንን እውን ማድረግ ያቃተን ለምን? ስለዚህ ይሄንን ማድረግ ይገባል። ይሄ ደግሞ የሚደረገው በስራ ነው፣ በፉከራ አይሆንም። በሐሜት በፌስቡክ በዩቲዩብ ጫጫታ አይሆንም። የኑሮ ውድነት በፌስቡክ ጫጫታ አይፈታም፣ በዩቲዩብ ጫጫታ አይፈታም። የኑሮ ውድነት የሚፈታው በማምረት ብቻ ነው፣ በስፋት በማምረት ብቻ ነው፣ በስፋት ቀን ከሌሊት በመትጋት ብቻ ነው። የኢትዮጵያ የውርደት ምንጮች የሆኑት ነገሮች የሚቃለሉት የሚፈቱት ቀን ከሌሊት በመስራት ብቻ ነው። ኩራታችን ይሄ ነው መሆን ያለበት። ቀና የሚያደርጉን ነገሮች ላይ መስራት መሆን ይገባል። ስለዚህ በክልላችን የተገኙት ውስን ውጤቶች ምን ያህል መልማት እንደምንችል ምን ያህል የውርደታችን መንስኤ የሆኑትን ነገሮች መቅረፍ እንደምንችል ማሳያዎች ናቸው እንጂ ገና ትልቅ ርቀት ትልቅ ስራ ትልቅ መስዋዕትነት የሚጠይቁ ጉዳዮች አሉ። ህዝቡ ከተመራ ተአምር መስራት እንደሚችል ህዝቡ ከተመራ ይሄን ሁሉ መቀየር እንደሚችል በተግባር ባለፉት ጊዜያቶች አሳይቷል። አሁንም እያሳየን ያለው እሱ ላይ ጠንክረን እየሰራን መሄድ ከሁላችንም ከእያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ከእያንዳንዱ አመራር ከእያንዳንዱ ሰው ያስፈልጋል። ሰፊ መሬት አለ፣ ሰፊ ውሃ አለን፣ ሁሉ ነገር በዚህ ሂደት ውስጥ ትልቁ ጉዳይ በመልማት ሂደት ውስጥ ትልቁ አቅም ውሃ ነው። ውሃን ያልመራ ህዝብ ልማትን ሊያረጋግጥ አይችልም። የልማት ኢንትሪ ውሃ ነው። ውሃን የመራ ኃይል ልማት ያረጋግጣል። ውሃን የመራ ኃይል የሚፈልገውን ያሳካል። ውሃን መምራት ካልቻል አስቸጋሪ ነው። ስለዚህ ውሃን ማዕከል ያደረገ የልማት ስራዎችን
በደንብ አትኩረን መስራት ይጠበቅብናል የሚል እምነት አለኝ። ስለዚህ አመራሩ ፖለቲካ ከመምራት ወደ ኢኮኖሚ ማምራት የጀመረው የተወሰኑ ውጤቶች ስራዎች በስፋት ሊሄድበት ይገባል። በዚህ ውስጥ ህዝባችን እውነት ለመናገር ከሆነ ትምህርት ሰጥቶናል። ባለፈው ጊዜያት በሰራናቸው ስራዎች ህዝቡ ምን ያህል የማልማት አቅም እንዳለው ምን ያህል ተአምር እንደሚሰራ ቅድም በትምህርት ቤቶች አንስቻለሁ። ገጠር ውስጥ በዶማና በአካፋ መንገድ እንዴት እንደሚከፍት ህዝብ አይተናል። በዶማና በአካፋ መንገድ መልሶ እንዴት እንደሚጠግን አይተናል። ምን ያህል ተአምር እንደሚሰራ ተራራዎችን ሁሉ መናድ እንደሚችል አይተናል። በችግኝ ተከላ አይተናል። በገቢ መጨመር አይተናል። ጠርተነው ህዝባችንን ጠርተን ያሳፈረን ቦታ አንድም ቦታ የለም። በሁሉም ስራው ላይ በተግባር አሳይቶናል ህዝብ። ይሄንን ተጠቅመን መሄድ አለብን። ህዝባችን በጣም ምስጋና ይገባዋል። በራስና በኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ስም የክልላችን ህዝቦች በጣም ማመስገን እፈልጋለሁ። ታሪክ እየሰራችሁ ስለሆነ የክልላችን ህዝብ ታሪክ እየሰራ ስለሆነ ተአምር እያደረገ ስለሆነ አመራሩን መልሶ እያስተማረ ስለሆነ ትልቅ ምስጋና ይገባዋል። አመራሩና የመንግስት ሰራተኛውም ከላይ እስከታች ያለው ተቀናጅቶ ልማት ስራ መስራት የልማት አመራር በመሆን ችግሮችን ለመፍታት ስፔሻሊ በታችኛው ያለው አመራርና ሰራተኛ የሚደንቅ ስራ፣ የሚደንቅ ተግባር፣ የሚደንቅ በኃላፊነት ስሜት እየሰራ ይገኛል። እናንተንም በራሴና በክልሉ መንግስትም ማመስገን እፈልጋለሁ። ትልቅ አቅም እንዳለም በተጨባጭ ታይታችኋል። እሱን ተጠቅመን ወደፊት ብዙ ስራ መስራት እንችላለን፣ መስራትም ይገባናል የሚል እምነት አለኝ። የልማት አጋሮችም በተመሳሳይ መልኩ ሰፊ ኮሚትመንቶችን ወስደው እየሰሩ ነው ያሉት። እሱን ማጠናከር ያስፈልጋል። እንግዲህ በዚህ ሂደት ውስጥ ሶስት ነገሮች ላይ በጣም ከፍተኛ ጥንቃቄ ማድረግ ያስፈልጋል እና ሶስት ነገሮች ላይ መስራት ይጠይቃል። አንደኛውና ትልቁ ስንፍና ነው። ስንፍና መዋጋት አለብን። ስንፍና የውድቀት፣ ስንፍና የበታችነት፣ ስንፍና የተሸናፊነት መንስኤ ነው፣ መሰረት ነው። ስንፍናን ያላሸነፈ ህዝብ ተሸናፊነትን ማሸነፍ አይችልም። ስንፍናን ያላሸነፈ ህዝብ ድህነትን፣ ኋላ ቀርነትን፣ ችጋርን ከመሰረቱ መንቀል አይችልም። ስንፍናን ያሸነፈ ህዝብ ተአምር መስራት ይችላል። ስለዚህ ከላይ እስከ ታች የስንፍናን ባህል የማሸነፍ ስራ በአግባቡ በሁሉም ረገድ መሰራት ይኖርበታል፣ ይገባዋል። ስለዚህ እዚህ ላይ ጠንክረን በሁሉም ደረጃ ስንፍናን የመዋጋት ስራ መስራት አለብን። እሱን የመፍታት ስራ መስራት ይገባናል። ሁለተኛውና መሰረታዊ ነገር ቁጠባ ነው። ያገኘነውን መቆጠብ፣ ያለማነውን ያገኘነውን ገቢ መቆጠብ። በክልላችን የቤተሰብ ብልጽግና ብለን ባዘጋጀነው የልማት ፓኬጅ ሰፋፊ ስራዎች እየሰራ ነው። መበልጸግ ከቤተሰብ ነው የሚጀምረው። ቤተሰብ ደግሞ ማምረት አለበት። ያመረተውን ሴቭ ማድረግ አለበት። ያመረተውን በኢኮኖሚውን በመቀየር መጠቀም አለበት፣ አድርጎ መጠቀም አለበት። እሱን ለማድረግ መቆጠብ ይገባዋል። በዚህ ዓመት ወደ 1.7 ሚሊዮን የሚሆን አዲስ አካውንት በክልላችን እንዲወጣ ተደርጓል። ሰፋፊ ስራ ተሰርቷል። ግን እያንዳንዱ ሰው አካውንት ያስፈልገዋል። እያንዳንዱ ሰው መቆጠብ አለበት። መጀመሪያ ቆጥቦ ነው መኖር ያለበት። ካፒታል እየፈጠርን እንድንሄድ አቅም እየፈጠርን እንድንሄድ የሚፈለገውን ለውጥ እያመጣን እንድንሄድ እሱ ላይ በደንብ አትኩረን መስራት ያስፈልጋል። ትኩረት ሰጥተን በሁሉም አቅጣጫ ልንሰራ ይገባል የሚል እምነት አለን። ይሄ ያገኘነውን ሁሉ የማውደም የመብላት የመኖር በዛ ብቻ የመኖር ሂደት ሊገታ ይገባል። ሰው ሰርቶ ወደ መቆጠብ ከቁጠባ በተረፈችው ወደ መኖር መምጣት ይገባዋል። ሶስተኛ ሌብነት ነው። ትልቁ በሽታ ሌብነት ይበትናል። ሌብነት አንድነትን ያሳጣል። ሌብነት የችጋር አባት ነው፣ የድህነት አባት ነው ሌብነት። ስለዚህ ሌብነትን መዋጋት ይገባናል። ሌቦችን መጥረግ አለብን። ይሄን እያደረግን ካልሄድን የመልማት አቅማችንን መጠቀም አንችልም። ሁሉም ሰው በመስረቅ ውስጥ ገብቶ በዛ በመስረቅ እየተወዳደረ ከሄደ በጣም አደገኛ ነው። ስለዚህ ሌብነትን መታገል፣ ሌብነትን ከመሰረቱ መንቀል፣ ከመሰረቱ ማጥፋት
ከእያንዳንዱ ሰው ይጠበቃል። ህዝባችን፣ አመራሩ፣ ሰራተኛው ሌብነትን መጠየፍ፣ ሌብነትን መዋጋት፣ ሌቦችን ደግሞ ከመሰረታቸው መንቀል፣ የሌቦችን ኔትወርክ